Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Sagantaan raadiyoo daandii haqaa torbanitti guyyaa 5 kan isiniif dhiyaatu yommuu ta'u, afaan Oromoon guyyaa 3 roobii kamisaaf sanbata. Sagantaan afaan Amaaraa guyyaa 2 kibxataa fi jimaata isiniif kan tamsaatudha. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa musliimaa bal'aati. Kun sagantaa raadiyoo daandii haqaati. Anaaf hin boo'inaa. Yoo dubbatte dubbii, yoo calliste dubbii, gumaatni kee dhibee deebiin kee dubbii. Ifa aduu guyyaatiin otuu iji kee ilaaluu, balbaluma kee irratti dhugaa kee awwaaluu. Moroda sobaatiin qaratanii haadduu, balleessaatiin qabneef gumaasi barbaadu. Madaalli irra kaa'uun hin jiru gonkumaa, gaaris tamas gootee gatiin kee tokkumaa. Kan darbeef kan dhufu ta'us kan barana waaqatti kennadheeraa himata kokanaa. Tarii yoo cabees miidhames anaaf hin boo'inaa. Bismillahi wassalaatu wassalaam alaa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kabajamtootaaf hordoftoota dhageeffattoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajniif jaalal isiniif qabnu kan onnee keenyaarraa buqqaate lageenniif tabbeen qaxxaamuree iddoo isin jirtan kaaba kibbaan bahaa dhiyaan biyya keessa biyya ala kan argamtan keessan xiqqaaf guddaa jaarsaaf jaartii dargaggeessaaf dargaggeetti barataaf barsiisaa kenna kan haqa keessan falmachuudhaaf sodaa cabsitanii qabsoo hadhaawaa geggeessaa jirtan eeyyen dhugumatti kabaja guddaa isiniif qabna. Har'a mirga keessan kabajsiisuudhaaf kan dirreetti baatan hunda keessaniif kan borseenan isin galmeessuuf deemu bakka isin jirtan hundatti nageenyi keenya isin haa dhaqqabu. Akkam jirtan nageenyi keessan badhaadhaa daadoo babaaroo nama sa'ii keessan nagaa diqqaa guddaan nagaa ardaan keessan nagaa qe'een keessan nagaa oolma bultiin teessan nagaa yoo yaa jennee harka fuuni dachii loogii dhiis atis akka namaa maaf garaa jabaattaa gadheef garaa laaftee gootota ni nyaattaa jara hoo hin nyaattu atis ni balfa dhiigni gootowwanii yoo dirree kee dhiqu akka bishaanitti dhangalaa'ee jigu atoo dhiiga hin dhugdu keenyamaa filattee cittee hin liqimsitu gadhee maaf lagattee nuti hoo maal si goone gadoo nurraa qabdaa dhiiga qeerroo keenyaa afaan bantee nyaattaa kan jaraa maaf diddee atis dubbii qabdaa dur akkanaa miti atis looguu qabdee lakkii na hin dhoksinii matta'aa fudhattee na jalaa dubbadhu gaafii koo deebisii shakkii sirraa qabaa dachii loogii dhiisii. Kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 140 Desembar 31 2015 muddee 21 2008 Rabi'al Awwal 1937 guyyaa kamisaa sagantaa raadiyoo daandii haqaa istiidiyoo keenyarraa isiniif tamsaatudha. Ilaahi suma dandayaani ni beeytati dibdee nu jirtu qaysaani hidiin wal'aani tana nasriidhaani. Ilaahi suma dandayaani ni beeytati dibdee nu jirtu qaysaani hidiin wal'aani tana nasriidhaani. Kabajamtootaaf dhageeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa sagantaawwan keenya guyyaa har'aaf ni ta'an jenne qindeeffannee gama istiidiyootti seennee jira. Sagantaawwan keenya guyyaa har'aa keessatti odeeffannoo ergaa sagaleen keenya haa dhaga'amu adeemsa bu'aa bayii waggaa afraan kana keessa dabarsinee ilaalchisee amma sammuu qabsoo bifa haaraadhaan fuulduratti tildhisuudhaaf qophii sagaleen keenya haa dhaga'amu. Hawaasaaf mootummaa abbaa irree mata duree jedhuudhaan kitaaba Ustaas Ahmeddiin Jabal Firaa'aawuna fakkeenya mootummaa abbaa irree jedhuurraa ergaa akkaan jabduu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gama biraan qophii imala ilmii keenya seenaa gabaabduu Dr. Sheekh Muhammad Rashaad qophii galmee seenaarraa dubartoota islaamaa mata duree jedhuun qophii qindeeffannee jira. Akkasumas qophii keessummaa keenyaa kutaa lammaffaa Dr. Ibrahim Ame Elemo qindeeffannee qabannee dhiyaannee jirra.
alhamdulillahi rabbil alamin sagantaawwan keenya kana hunda nuti qindeeffannee gama keessanitti kunoo dhufnee jirra rabbiin nuu laaffisee insha Allah borillee kana caalaa hawaasa keenya tajaajiluudhaaf yeroo kamuu qophii jirra sagantaawwan keenya kanneen hunda tartiiba isaanii eegnee gama keessanitti qilleensarra ni oolchina isinirraa wanti nu eegnu qalbii tokkoon akka nu hordoftan akka nu faana buutan kabajaan isin gaafan sagantaa guyyaarraa kan qindeesse isiniif gaggeessu ana obboleessa keessan Hamzaa Boranaati gama kutaa teeknikaatiin obboleessa keenya Abul Khair Noojiin tura sagantaawwan keenya hunda dura kan dursu sagantaa odeeffannoo guyyaa har'aaf qabannee dhiyaanne akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina sagantaa odeeffannoo wajjin turti gaarii. naannoo Oromiyaa magaalota adda addatti mormiin finniinee itti fufeera akkasumas guyyaa har'aa obbo Baqqalaa Nagaa gubbatti reebichi cimaan geggeeffamuun isaa beekame guyyaa kaleessaa muddee 20,2008 godina Wallaggaa Horoo Guduroo aanaa Jardaagatti barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa mormii cimaa kan geggeessanii fi humnootni mootummaa barattoota bittinneessuuf aara nama boolchisu akkasumas rasaasa kan dhukaasan yommuu ta'u rasaasanis barsiisota sadii barsiisaa Addunyaa Irreessoo barsiisaa Fiqaaduu Gammachuu barsiisaa Ibsaa Lammii kan miidhaa gubbatti dhaqqabsan yommuu ta'u barsiisaan Addunyaa Irreessoo akka lubbuu dabartee maddeenni gabaasaniiru barsiisaan Addunyaa Irreessoo obboleessa Dhugumaa Irreessoo yommuu ta'u Dhugumaan yeroo ammatti gorsaa pirezidaantii Oromiyaa obbo Muktaar Kadirii fi itti gaafatamaa abbaa taayitaa dhaabbilee misooma mootummaa Oromiyaatis ta'uu kan beekamee fi dootii yookiin ajjeefamni ilmaan Oromoo gama maatii abbootii taayitaa Oppidiyoo kan deemaa jiru yommuu ta'u yeroon kun yeroo Oppidiyoon qormaata guddaa keessa jiranidha kan jedhan beektonni obbo Muktaar Kadir hoggantoota isaa wayyaanee gammachiisuuf jecha tarkaanfii humni agaazii fudhateef akkasumas ilmaan Oromoo ajjeesaniif humna agaazii galatoonfachuun isaanii kan akkaan nama gaddisiisudha jechuun namoonni hedduun yaada kennaa jiru. Oduma wal fakkaatuun guyyaa har'aa godina Harargee lixaa magaalaa Maccaratti hawaasni tokkummaan ta'uudhaan mormii cimaa kan dhageessanii fi barattoonni mana barumsaa Daaroo Lagos mormii cimaa dhageessaniiru. Mormii guyyaa har'aa magaalaa Maccaratti gaggeeffame gubbatti humni tika mootummaa tarkaanfii seeralaa kan fudhatan yommuu ta'u dargaggeessi Anwaar Mu'ee jedhamus kan miidhamee fi akka tajaajila yaalaa hin arganne qaamonni garaa jabeeyyii nageenya mootummaa kan taasisaa turan ta'uu maddeenni gabaasaniiru. Kanumaan wal qabatee shaampiyooniin ispoortii muddee 23,2008 godina Harargeetti gaggeeffamuuf ture mormii yeroo lammaffaaf naannoo Oromiyaa keessatti dhohee sodaachuun kan haqame ta'uu beekameera. Kanaan duras shaampiyooniin atileetiksii magaalaa Asallatti gaggeeffamuuf ture kan haqame ta'uun isaa ni yaadatama. Gama biraatiin barattoonni yuunivarsiitii Asallaa humni waraana agaazii mooraa keessanuuf haa bahu malee barnoota hin barannu jechuun mormii isaanii dhageessaniiru. Akkasumas godina Arsii lixaa aanaa Qoree mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Shiree keessatti barattoonni barumsi bilisummaa booda jechuun kan barnoota isaanii dhaaban ta'uu fi manni barumsaa kan cufame ta'uu maddeenni keenya kan gabaasanii fi poolisiin federaalaa aanicha kan marse ta'uu beera. Akkasumas Burrayyuutti barsiisonni barattoonni hidhaman hiikaman malee hin barannu jechuun barnoota dhiisuun guyyaa har'aa barattoonni gama manatti kan galan ta'uu beekameera. Godina Baalee aanaa Ginniirraa dargaggoo Abdulwahab Jamaal muddee 26 erga ukkaanfame fudhatame asachi buuteen isaa kan hin beekamne ta'us maddeen gabaasaniiru. Akkasumas dargaggeessi Baatii Muusaa godina Baalee magaalaa Beeltuu keessatti bakka bu'aa Oofeek yommuu ta'u erga gaafa muddee 19,2015 butamee as buuteen isaa kan hin beekamnee fi akkasumas namoota hedduu kallattii biyyattii keessaa yuunivarsiitii fi manneen barnoota adda addaa irraa ukkaanfamanii as buuteen isaanii kan hin beekamne lakkoofsaan hedduudha. Mormiin marsa lammaffaaf dhohee finniina jiru kun isa yaachisee mootummaan abbaa irree wayyaanee miseensotaa fi itti gaafatamtoota dhaaba mormituu irraa namoota hedduu kan hidhaa ture ta'uun kan beekamuu fi miseensa Oromoo Federaalist Koongireesii fi barreessaa olaanaa Oromoo Federaalist Koongireesii ta'an obbo Baqqalaa Nagaa qaamotni nageenyaa bilbila isaanii irraa fuudhuudhaan guyyaa har'aa ganama sa'a lamaarraa jalqabee kan ukkaamsaniif akkasumas akeekkachiisa cimaaf dhuma jechuun eenyuyyuu wajjinuu miidiyaa kamii wajjinuu hin haasawin akkasumas mana keetii hin bahin jechuun kan itti dhaadatanii fi amma booda bakka itti isin hiinu hin qabnu isin ajjeefna yookaan konkolaataan siru kunne naafa sigoona maatii kan keerratti miidhaa barbaachisu hunda ni geggeessina jechuun kan sodaachisaniif reebicha akkaan cimaa kan irratti dhaqqabsan ta'uu beekameera. Obbo Baqqalaa Nagaa sagantaa raadiyoo Daandii Haqaa
guyyaa kaleessaa irratti dhiyaatuudhaan hawaasaaf ergaa bilchaataa dabarsanii ture. Egaa dhaamsi nu qabnu uummanni Oromoo biyya keessa jiru har'a amantiidhaan gargar ba'aa hin jiru, kutaadhaan gargar ba'aa hin jiru, gosaan gargar ba'aa hin jiru. Ollaan keenyas akkuma kana Oromoon garaa bal'atee Oromoo namaa guddisuudha. Aadaa akkasii qabna. Guddifatee waan qabu dhuunfaatti kennee fi gaafa inni du'u kan inni dhaalu akka inni dhaalu akkuma ijoollee isaatti nama guddisu aadaa Oromoo keessatti isa kanatu jira. Biyya dimokiraataa waan taane keessatti biyya namoonni muraasni biyya bulchan keessatti jaalalli nu qabnu kun jaalalli mararfannaan nu walii qabnu kun daran cimeetti fufuu qaba. Jarri immoo isa kana diiguu kan barbaadanuuf oo akkana godhan malee sabni tokko ta'ee jennaan jiraachuu waan hin dandeenyee fi amantiidhaan gargar baasanii akka inni walitti bu'u gochuun, gosaan gargar baasanii akka inni walitti bu'u gochuun sirna apartheid fakkaatu tokko uumanii biyyattii kana keessatti yeroo dheeraa aangoorra turuudhaa fi waa hedduu gochaa jiru. Nuyi baay'een keenya akka amannutti akka itti jirruttis taanaan obbolaadha. Wanni muslimas ta'an, kiristaanas ta'an, waaqeffataas ta'an wanni walitti isaan fidu gaaffii mirgaati. Wanni walitti isaan fidu dhiiga Oromummaa isaaniiti. Kanaan alatti kiyyoo diinaa keessa galanii karaa kamiin iyyuu taanaan walitti bu'uun barbaachisaadhaaf miti, kaayyoos miti kun. Kanaaf isa kanarraa of qusachuun baay'ee barbaachisaadha. Jarri kana gochuurraa hin deebi'anu. Kanaan duras agarreerraa, Jimmarratti agarreerraa, iddoo hedduutti agarreerraa, Fiittis agarreerra. Yakka warri dalaganu eenyu akka ta'an sabni keenya baruu qabu. Mootummaa aangoorra turuudha jedhutu saba gargar baasee yakka hojjetee nama keenya walitti buusuudha. Kana keessa daanyaas ta'ee immoo dhiyaachuudha kan yaalu kana irratti dammaqneerra. Otuu irratti dammaquu baanne Oromoon tokko ta'ee haala akkasitti cimaa ta'e nu ture. Ollaa keenya warra kaaniifis dhaamsi nu qabnu maalinni Oromoon eenyuun iyyuu Oromiyaa keessa hin jiraatin jedhee hin beeku. Mirga abbaa biyyummaa isaa barbaada malee namni biyya isaa keessatti hojjete akka hin nyaanne takkaa'uu barbaadee hin beeku, fedhii isaa hin qabu. Abbaan fedhe Oromiyaa keessa hojjetee jiraachuu hin danda'a. Kaayyoon Oromoon qabu kaayyoo bal'aadha, kaayyoo abbaa biyyummaati, kaayyoo bilisummaa barbaada malee ollaan nu wajjiniin hin jiraatin, sabni biraa nu keessa hin jiraatin jedhee hin beeku hin jedhus. Isa kana baruudhaan Oromoonni hundumtuu jalqaba wal jaalachuu, waliin jiraachuu, wal kabajuu, alas ta'ee keessas ta'e inni kun nurraa eegama. Wanti ta'u hundumtuu yeroo isaa eeggatee numa ta'a. Bilisummaan keenya sinuma dhufti, abdii kutuu hin qabnu, waan qabnuun wal gargaaruu, wal bira dhaabbachuu, walii iyyuun, walii birmachuun baay'ee barbaachisaadha. Dhiiraa dhalaa utuu hin jedhin, beekaa wal'aa hin jedhin. Oromoo hundatti waamicha nan dabarsuu barbaadu. Yeroon isin bilisummaa keessanii cimtanii socho'uu qabdanii ammadha. Aarsaan isin kaffaluu qabdanis immoo akka nama biyya alaa jirutti qabeenyaa keessanii, beekumsa keessanii akka nu bira dhaabbattanuu waamicha godha. Kanaan alatti gaa Waaqayyo immoo milkii nuuf haa godhu. Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u hin jedha. Naannoo Oromiyaa keessatti qabatamaan lakkoofsi namoota ajjeefamanii 124 kan dhaqqabe yommuu ta'u, namoota madahan 2,000 ol yommuu ta'an, namoonni hidhaman 4,000 ol ta'uun himamaara. Ajjeecha hidhaa jabeessaa kan itti fufe mootummaan kun abdii kutachuu isaa kan agarsiisudha. Maddeeni keenya jedhan hawaasni haala qindoomen qabsoo kallattii hundaan wal dhaqqabsiisuun dhiibba barbaachisu uumuu qaba jedhaniiru. Adeemsa bu'aaf bahii hawaasni muslimaa qabsoo waggoottan afran dabran kana ilaalchise sagaleen keenya haa dhagaamuun ibsa baase. Yaa hooggantoota kabajamoo, isin mana hidhatti erguun warra ciisee buluu hin taanu inshaallah jechuudhaan ergaan dabarfame kun qabxiiwwan adda addaa of keessatti qabateera. Sagantaa yaadannoo qabsoo keenyaa waggaa afuraffaa Jumaata Muddee 22 guyyaa borii irraa hanga Kamisa Muddee 28 kan itti fufuudha jechuudhaan sagaleen keenya haa dhagaamuun erga baase keessatti guyyaa borii Jumaata miilonni hunduu gara masjiidatti imalu jechuudhaan ergaa dabarsaniiru. Ergaa dhiyeenya kanatti baasan irratti waadaa keenya eeggannee waggoota 4 turreerra. Alhamdulillah mirga keenya guutumaan guututti hanga kabajsiifnutti qabsoo keenya cimsinee itti fufnaa
ergaa jedhu dabarsaniiru ergaa guutuu kan obboleettiin keenya Ummu Bilaal akka armaan gaditti nuuf dhiyeessiti. Sagantaa yaadannoo olaanaa waggaa arfaffaa Jumaa Muddee 22 hanga Kamisa Muddee 28 bara 2008 akkuma waadaa keenya dheegnetti waggaa 4 itti fufa. Alhamdulillah hanga mirga keenya itti fufiinsaan kabachiisuu dandeenyutti obsaan turra inshaallah. Yaa qaaliiwwan keenya isin mana hidhaa keenya kan mugnu hin ta'u inshaallah. Musliimoonni Itoophiyaa waggattan arfan darban keessatti rakkoowwan gama mootummaatiin sarbamiinsa mirgaa heera biyyattii faallessuun nurra gahu karaa kutannoo fi nageenyaan qabsaa'aa turreerra. Adeemsa keessattis hanguma wareegama hedduu kaffallee bu'aawwan hedduus arganneerra. Ummata muslimaa birattis dammaqinsa guddaa uumeera. Mirga isaa kan beekuuf mirga isaaf qabsaa'uu dhala hin sodaanne uumuun danda'ameera. Fedhii rabbiitiin waggoottan arfan kana keessatti mootummaan akka karaa nagaa keenya irraa maqnuuf yaalii olaanaa godhaa yoo tures waadaa qabsochaa irraa maqsuun karaa kufaatiitti galchuuf yaalii inni hin yoo hin jiraannes hammas nageenyummaa keenya dheegneef gaaffiiwwan bu'uuraa keenya ituu hin tuqsiisin qabsoo keenya itti fufneerra. Kun kenna rabbii keenya irraa kan ta'e kenna guddaadha. Alhamdulillah. Ta'uu isaatiinis arjooma lakkaa'amee hin dhumne gooftaanuu kenneef galata guddaa galchuun itti gaafatamummaa islaamummaa keenya akka ta'uu isaatti yeroo yaadannoo waggaa arfaffaa gaggeessinu kanatti kenna arjooma rabbiin keenya nuu kenne yaadachuun sagantaa shukrii ittiin galchinu kan qabaannu ta'a. Ta'uu isaatiinis torbee kana bilisummaa kan irraa kajeellu kan irraa niyyannus rabbiin qofa irratti. Haqa irrattis miila keenya akka nuu sabachiisuuf isa irraa kajeella. Sadaqaa baasuu fi hojiiwwan duula khayrii adda addaa taasisuun karaa rabbiitti dhiyaanna. Makhluuqa kan hin galateeffanne rabbiinis hin galateeffatu akkuma hadiisni jedhe yeroo obsa qabsoo obsa fixachiisaa kana keessatti nuti seenaanis kan hin daganne galateeffatamtoota hedduu horanneerra. Lubbuu jallatamtuu amantii jaraatiif dabarsanii kennanii kaasee amaanaa itti kennine baadhatanii ofii jaraa akka dunguutti baqanii kan nuuf ibsan harka cuuccotaa jalatti kufanii kan rorrifaman koreewwan keenya qaaliif dargaggoowwan jaarsolii hayyoowwan gaazixeessitoonni keenya hundi qabsoo kana irratti galata oolaniiru. Ta'uudhaanis torban kana keessatti jarreen ilmaan islaamaatiif maatiiwwan jaraatiif yoo xiqqaate kabaja keenya gartummaa fi wajjin jiraachuu keenya agarsiisuuf maatiiwwan jaraa akkasumas dhaabbilee jarri nu horataniif alimoota qaqqaalii keenya ziyaaruun kan ibsinu ta'a. Ambaasaaddaroota mana jaraatii gaaffii ummataa baadhatanii bahaniif gaaffiiwwan jaraa wajjin hidhamaniif hiikamiinsa jaraatiif waggaa arfaffaa kana irratti mana rabbii teenyee dhiibbaan akka biyyaatti nurra jiru akka ka'u rabbiin kadhanna. Kun sagantaa kutaa lammaffaati. Sagantaan sadarkaa sadaffaatti qabnummoo qabsoo keenya gara fuulduraa kan ilaaluudha. Haddarra teenyee kan kaleessaa san yommuu ilaallu kaaliqa keenyaaf galata galchuun karaa rabbiin keenya nuu filateen qabsoo kaayyoo keenya galmaan gahuuf kaleessa obboleewwan keenya duratti akkuma waadaa seenne sana hadhas irra deebinee kaaliqa keenyaa waadaa keenya haaromsuun nurraa eegama. Sagantaalee waan kana ittiin gaggeessinu yeroo kana keessatti akka qabnu nu barbaachisa. Kun sagantaa sadaffaa torbanichaa ta'a. Raawwii sagantaawwanii gadi fageenyaan ilaalchisee musliimoonni hundi akkuma haala qabatama isaaf dandeettii isaatti faanis ta'e waliin ta'uudhaan raawwachuu kan danda'u ta'uu isaa wal qabsiifnee beeksisuu barbaanna. Qaaliiwwan keenya nutis isin mana hidhaa keenyee kan mugnu hin ta'u. Inshaallah dhiibbaa akka biyyaatti nurra ga'u hin baadhannu. Qabsoon keenya fedhii rabbiitiin hanga balbala injifannootti itti fufaa. Sagaleen keenya hadha gahamu. Allahu akbar. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenyaa odeeffannoon keenyaa guyyaa har'aaf qabnu kana fakkaatu akkasumas ergaan sagaleen keenyaa dhagaamurraa darbees kana fakkaatu. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa hawaasa fi mootummaa abbaa irree mata duree jedhuudhaan
ergaa akkam bilchaattuu kitaaba Ahmadiin Jabal Fir'auna fakkeenya mootummaa abbaa irree jedhu kitaaba isaa lammaffaa kan inni mana hidhaa keessa taa'ee katabeerraa kan fudhanne ergaa akkaan cimtuuf bareedduudha. Ustaazonni keenya manneen hidhaa keessa taa'anis ergaa isaan subhanallah ergaawwan isaan dabarsan kitaabni isaan kataban kan nama ajaa'ibuudha kan nama dinqisiisuudha. Mee wajjin haa dhageenyu ummanni fi mootummaan abbaa irree mee maal fakkaata subhanallah mee wajjin haa ilaallu turtii gaarii. الدنيا أنت الخرفة واحد دبرتي ججبا في الأفا جينوتا في الوينا قصد دبادتي توتا جا دنيا هند براخاتي خراسها بوتاي رتي سبتي توتي تلد ما يومنو والفكاتي الدنيا تينيا رت بيوتن هدو كيست سرني أبا الري لقوم فميرا أكما بيت بفاف بوچني إساها أدى توس abbaan angoo kan dhugaa ummata ta'uu danda'u dhabuun isaa hunda wal fakkeessa biyyoottan tokko tokkottis ummatichi abbumti angoo mirkaneeffachuun mirgaa fi bilisummaa isaa goonfachuuf yoo qabsaa'u hubatamu yeroodhuma wal fakkaataa ta'een baay'eewwan amalaaf eenyummaa abbootii irree kan dhugaa daran hubachuu dhabuurraa kan ka'e yoo dhamaan mul'atu ta'uu isaatiinis waa'ee eenyummaa abbootii irree qo'annoo fi qorannoo gad fagoo godhuudhaan hubannoo uummataa dagaagsuun yaachisaa ta'eera. Sababni isaatis uummatni beekumsaan hoogganamu dhama'uu irraa wanta fagaatuuf sagoo abbootii irree ittiin baadhatu hin qabaatu. Dabalataanis hubannoon isaa yoo dagaagee biyyattii irratti abbootiin irree akka uumaman sababni hangafaa uummatumaa akka ta'e ni hubata. Akkasumas humni abbootii irree inni hangafa hoomaa waraana yookaan meeshaa waraana hidhatan osoo hin ta'in dadhabbinnuma ummatichaa akka tures ni hubata. Kanarraa ka'uunis sirna abbaa irreetiif qorsi fayyisaan dadammaqiinsa sammuu ummata guddisuun lammiiwwan onnee guutuu fi biyya jaalatan uumuu ta'uu isaa goolaba arragaa. Barreessan Haayile Malakoot Ma'awaal walaloo guduunfeen akkana nuun jedhe. Abbaan irree mootomee seerrii yoo qirqidamu lammiiwwan yoo dararamanii mirgi yoo dhiqamu biyyaaf ummataaf dafee kan quuqamu lammiiwwan goota barbaachisaa uumuu abukaatoo ummattootaa utubaa magaraa mirgaa abbootii irree ifa galoo fi tooftaawoo afaan amaariffaan yifaawii innaa siltaawii ambaagannan jechuun lamatti qoodnee ilaaluu ni dandeenya. Abbootii irree ifa galoo kanneen jennuun amala isaanii kan abbumtii irree dhoksuuf dimokiraasii, bilisummaa, bulchiinsa gaarii, heera mootummaa, olaantummaa seeraa, filannoo bilisaa fi haqa qabeessa fi jechoota fakkaatan dugda duuban dhokfachuun isaan hin barbaachisu. Fakkeeffannaa fi haguuggii homaatuu malee ummatichaaf kawwayyuuf maal akka ta'e kan isaanuma akka ta'an dubbatu. Fedha ummata faallessuun kan barbaadan godhu kanneen isaan faallesseef faallaa isaanitti hiriiree haguuggii homaatu malee haleelu ta'uu isaaniitinis abbootiin irree isaanii ummata biratti ifaan ifatti beekama. Abbootiin irree toofta'oo yookaan afaan Amaaraan siltaawii ammoo mallattoo duudhawwan bulchiinsa haqa qabeessa zamana isaanii jiru akka haguuggitti diratu eenyummaa isaanii fokkota dhoksuun hoggana gaarii fakkaatanii dhiyaatu. Kallattii kanaan kanneen arginu abbootii irree zamana kana akka fakkeenyatti yoo ilaalle jechootni bilisummaa, dimokiraasii, mirga namummaa, abbumtii aangoo uummataa fi olaantummaa seeraa jedhan afaan isaanii irraa addan bayan kan danda'an hundaan kanneen faayidaa biyyattii fi uummatichaaf dhaabbatan fakkeessuuf carraaqu. Namni isaanii xiinxallaan hubate jechoota kanneen kan fayyadaman akka guuggii isaaniif ta'u qofaaf akka ta'e sirritti galaaf
kun hanga ta'utti garuu eenyummaan isaanii kan dhugaa uummata jalaa dhokatee hoggantoota haqaatii fi fooyya'oota fakkaachuu ni danda'u. Ummatichi propagaandaa akka dirrisa roobaa isatti gad jigumannaa haala qabatamaa odeeffannoo irratti hundaa'ee osoo ilaale abbaa irrumtii isaanii hubachuuf yeroo dheeraa ittiin fudhatu ture. Propagaandichi rakkoowwaniif furmaata ta'ee akka rakkootan irraa isa hin hubachiifne salphumatti hubata. Qorsicha faarsuun akkuma dhukkubsataa hin fayyifne hunda haqni, dimokiraasii, mirga namummaa, walqixxummaa, misoomaaf kanneen birootis kanneen gochaan hin gaggeeffamne jechoota duwwaa irra deddeebi'anii faarsuun akka jijjiirama hin finne ni hubata. Adeemsi kunis daandii abbootii irree tooftawa ta'uun isaa ni galaaf. Jechoota hamma kamuu bareedanii fi afaan siisan fayyadamuun yoo dhaadate yookaan seerri yoo tumame hanga qabatamichi hin jijjiiraminitti bu'aansaa sanuma. Kun hundinuu qindeeffama jechoota hongayataa. Hayila Malkoot akkana nuun jedha ammas. Maal labsii yoo bahee dambii yoo tarreeffamee loogii yoo hin dhaabsisin bilaasha wanta hongahee biyya olaantummaan seeraa itti baddetti waa'ee dimokiraasii yoo roorrifamee yoo dhaadatamee bu'aan isaa hongodhaa hololli yoo qindeeffamee bulchiinsa abbootii irree yoo qorannu sirna isaanii isa cunqursaa duuban sababoota dhibba adda addaa arganna. Kanneen gidduus toora duraa kan qabatu haala hawaasichaati. Kallattii kanaan lammiiwwan sadiitti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Isaanan duraa namummaa isaanii qulqulluu uumamaarraa kan ka'e isaanan miidhaawwattoota gad hin jennee fi haala hin malleen hubamuu gonkuma tole jedhanii hin fudhanne. Ta'uu isaaniitiinis miidhamiinsa kanneen biroo akkuma kan mataa isaaniitti laakka'uun kan danda'an hundaan isaan miidhamtoota cinaa dhaabbatu. Itti aansee sadarkaa lammaffaa kanneen argannu immoo isaanan kallattiidhaan yookaan ammoo miti kallattiidhaan isaanan sirnichaaf tumsanidha. Isaanan abbootii irree wajjin kallattiidhaan tumsan faayidaa mataa isaanii tilmaama keessa galchuun isaanan bilisummaaf haqaaf qabsaa'an hubuun yookaan immoo gochoota sirnichaa cimsanii irratti bobba'uun yoo shoora isaanii bahan mul'atu. Kanneen biroo immoo kallattiidhaan sirna cunqursaa wajjin hin tumsan. Kanarraa kan ka'es sirna abbaa irreetiif akka gumaacha godha jiran hubachuu dhabuu ni danda'u. Lammiiwwan kunniin abbootiin irree yoo isaan nam biroo irratti miidhaa raawwatan hubamiinsa kanneen biroo akka mata ofitti ka'uu dhabuun anirraa fottoqaadha yookaan ammoo anirraa qulqulluudha jechuu filatu. Afaan isaaniitiin dubbachuu baatanis hanga gara koo dhufutti fottoqee taa'ee si eega jechuudhaan dabaree isaanii eeggataaru. Kana godhuu isaaniitiin sirni abbaa irree dabareen kan barbaadu akka raawwatu carraa kennaniif. Qaamotni kunniin mataa isaanii akka fottoqatti ilaalanis damee miidhamaatiin garuu fottoqiinsi isaanii gaafii keessa galuun isaa hin hafu. Boru ofiif jechuun miidhaa irratti qabsaa'uun isaan irraa eeggama ture. Badhaafamaan Noobeela Nagayaa kan addunyaa Qeesiin Deesmoond Tuutuu akkana nuun jedhu. Haala miidhaan raawwatamu keessatti yoo adda fottoqa taate damee miidhaa raawwataa irraa ta'uu filatteerta jechuudha. Arbii miila isaatiin eege hantuutaa dhiitaa adda fottoqaadha yoo jette adda fottoqiinsi kee hantuutatiif gonkumaa hin liqinfamuuf. Lammiiwwan kunniin osoo isaan irratti miidhaan hin raawwatamin dura adda fottoqiinsa isaanii rageessuu fi fedha gadhaabbataa irraa kan ka'e cunqurfamtoota wanta danda'aniin gargaaruuf yookaan qabsoo isaanii deeggaruuf hafee wajjumaanuu mul'achuu dhabuuf of eeggatu irraa baqatu. Garuu dabareen isaanii gahee yommuu hubaman waa'ee hubaatii isaanii hundumtuu akka odeessuuf cinaa isaaniitiin akka hiriiran cimsanii barbaadu. Isaan ramaddii sadaffaa keessatti argannu immoo lammiiwwan cunqursaaf gabrummaaf amiin jedhanii harka kennatanidha. Isaan kanniinis saditti qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Kanneen jalqabaa cunqurfamuu isaaniitu hanga haalan hubachuun isaan dhibutti kanneen cunqurfaman. Isaan ramaddii lammaffaa keessatti argaman ammoo isaan cunqurfamanii akka jiru hubatanidha. Ta'us bilisummaa bilisaan argachuu hawwu. Cunqurfamtoonni sadarkaa sadaffaa irratti argannu immoo bilisummaa bilisaan akka hin arganne ni beeku. Bilisummaa isaaniitiif qabsaa'uun kan malu ta'uu isaatis ni hubatu.
garuu carraaqqii takkas yoo godhan hin mul'atan yaada fayyaalummaa rabbiin bilisa nu baasa jedhuun harka isaanii dachaafatanii gargaarsa rabbii eeggatu rabbiin kan isaan gargaaru yommuu isaan sochaan akka ta'e ni dagatu ilmaan Israa'elis hogganummaa Museetiin osoo qabsoo hin eegalin dura haaluma kana keessa turan gaafiiwwan isaanitti uumamuuf sababa tarreessaa mata ofii mooksuu filatan cunqursitoota obsaan irratti qabsaa umannaa cunqurfama amaleeffatanii jiraachuun filannoo isaanii ta'e sababoota isaanii keessaa tokko ijoollee koo ittiin haa guddisuu kan jedhu ni eerama kana gochuu isaaniitiin ilmaan isaanii guddisanii akka cunqurfamaaf gabrummaa cimeef dabarsanii kennan ni dagatu ni wallaalu ni irraanfatu dhugumatti maatiin ijoollee isaa jaalatu kamuu ilmaan isaatiif cunqurfamaa fi gabrummaa hin dhaalchisu of jaalattoonni garuu rakkoowwan zamana isaanii akka ilmaan isaanii rakkoowwan ofii wajjin dhiibban gara ijoollee isaaniitti dabarsu cunqurfamaaf gad jechuunis fakkeenya bada ta'uuf zamanni cunqurfamaatii fi gabrummaa dheerachuuf dirqama ta'e kaan gama isaanii bahuun bakka irraa malutti abdii godhee hogganaan abbaa irree turee irra kawwayyuu ni dhufataa jedhu qofaan jiraachuu eegalan cunqurfamni nuyiin haa ga'u jechuun kutattoota ta'anii ka'uun isaanii gamte hacuucca fuudhanii dhaloota itti aanuuf dabarsu aadaa isaanii ta'e Muusaan alayhi salaam kan ka'an waytaa ummatichi haala kana keessa turetti zamanootaaf hacuuccaaf gad jechuu miidhaa raawwattootaaf gad jechuu fi wareegamtii kafaluuf barbaaduu dhabuun ummata dhiiga isaanii wajjin wal makateef seena isaa jijjiiruuf carraaqee eegalan Muusaan alayhi salaam qabsaa'anii isaanis qabsaa'essuuf socho'an wal hudhiinsa morkii fixachiisan boodas qabsoon bilisummaa injifannoof gahe addunyaan tun khurfoo waa hedduun dabartee jajjabaa fi laafaa jaynootaa fi luyinaa goseetu baadhattee tuuta addunyaa hunda biraa kaatee karaa sahaabotaa irratti sabattee tuutti tuladdumaa yoomnu wal fakkaattee. eeyyan ustaaza keenya Ahmeddiin Jabal rabbiin umrii isaa nuuf haa dheeressu kitaaba inni mata duree Firaa'oonan fakkeenya mootummaa abbaa irree jedhee katabe biyyoottan alaa keessatti inshaallah yeroo dhiyoo keessatti maxxansuudhaaf raadiyoon daandii haqaa yaalii hamma dandeetteen taasisaa jirti obboleewwan keenya risaalaa intarnaashinaal Ameerikaa Minisootatti maxxansanii gabaayarra oolee jira hundumtu keessan kan naannoo sanitti argamtan kitaaba kana bituudhaan akka irraa fayyadamtan waamicha keenyadha inshaallah biyyattis yeroo dhiyoo keessatti inshaallah kitaabni kun akka babal'adhaan tamsaa'u yaalii dandeenye hunda taasisuuf carraaqaa jirra rabbiin akka nu gargaaruudhaaf du'aa'iin keessan yeroo kamuu nurraa addan bayin jenna kanatti aansuudhaan qophiin keenya qophii imala ilmiiti qophii imala ilmii keenya guyyaa har'aa keessatti seenaa gabaabduu Dr. Muhammad Rashad qabanneessaniif dhiyaannee jira turtiin keessan nufaan haa ta'u. Musliimni hundi barachuu fadhi yookaas hin taane jiruun nu dhibdi ilmi barbaadi. Musliimni hundi barachuu fadhi yookaas hin taane jiruun nu dhibdi ilmi barbaadi. Imala ilmi karaa sunnaarratti ilmi barbaadi bakkuma maratti qophiin imala ilmii torbaanitti al tokko isiniif dhiyaata. Xannoo fi mudannoo ulamaa'ii isin dhageessifnaa. Laggeenii fi gaarran ulamaawwan ilmii barachuudhaaf ba'anii bu'an yaadaan isin daawwachiifna. Ilmi barbaadi. seenaa gabaabduu Sheek Muhammad Rashad
Dr. Sheikh Muhammad Rashad Abdullee barakuma tokkoof 934 abbaa isaanii Kabiir Abdullee Kabiir Mummayyaa fi haadha isaanii Faaximaa Shuuraarraa dhalatan. Bakki dhalootaa isaanii ammoo godina Harargee lixaa Laga Arbaa bakka jedhamtuttidha. Ijoollummaan abbaa isaanii Kabiir Abdullee irratti Quraana irraa eegalee barnoota jalqabaa baratanii jiru. Abbaan isaanii ilma isaanii Sheikh Muhammad Rashad ilmiif kennee deemii baradhu jedhee eebbiseen. Sheikh Muhammad Rashadinis haaluma saniin barnoota biyya keessatti barataa erga ture hajjiif umraaf gama biyya Saudi Arabiyaatti imalan. Achirraa kaasee Filisxeemii fi Shaam yookaan Suuriyaatti barachuu jalqaban. Barnoonni inni Shaam yookaan Suuriyaatti barataa ture barnoota Islaamaa gosa hundaa ture. Garuu diploomaaf digrii wanni jedhamu achiin jiru. Akkuma ulamaa'ii durii baratanii ijaazaa yookaan barsiisuuf hayyama fudhatan. Sadarkaa muftummaa erga booda Yuunivarsiitii Azhar osuma ilmii qabanuu seenanii barachuu jalqaban. Bara 1962tti Usuuluddiiniin tokkoffaa bahuun pirezidaantii Misraa kan yeroo sanii Jamaal Abdul Naasir irraa badhaasa fudhatan. Sana booda Yuunivarsiitiin Azhar Somaaliyaa keessatti akka barsiisuuf isaan ramadee. Somaaliyaatti madrasaa barsiisaa qorannoo afaan Oromoo fi Somaalee irratti godheen qubee afaan Oromoo tan amma itti fayyadamaa jirru tan waan qopheesseef doktorummaa isaa argatee jira. Bara 1965 amma bara 1984 raadiyoo Muqadishoo jiruun afaan Oromootiin seenaa fi barnoota Islaamaa ummata isaa barsiisaa ture jira. Inni dura nama afaan Oromootiin raadiyoo Muqadishoo keessaa dhagayame ture. Kitaabota hedduu afaan Oromootiin hiikuun saba isaa guutuu fayyaduu danda'ee jira. Dr. Muhammad Rashad Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Eyyen tafsiira afaan Oromoo sagalee fi barruun qopheessuuf amata 20 ol itti rakkatee hawaasa biraan gahuu danda'ee jira. Tafsiira afaan Oromoo yeroo duraatiif namni sagaleef barruun qopheesse Sheikh Muhammad Rashad Abdulleeti. Kitaabota biraa hedduu qopheessee jira. Sanirraa Aqiidaa Xahaawiyyaa Arba'iin Nawaawii kitaaba guddina Nabi Muhammad Rabbi biraa qabu namaa ibsu Abu Shuuja fi kitaabota 20 ol qopheessee jira. Kitaabota qopheessu kana hunda mallaqaaf osoo hin taane ummata isaa fayyaduuf qofaaf qopheessaa ture. Inni kitaaba gurguratee tokko hin qabu. Qopheessee warra maxxansuu itti barbaade erga maxxanfame booda warra biyya isaaf geessee hawaasa isaaf raabsaa ture. Bara 2009 Dr. Muhammad Rashad gama biyyaa deebi'ee jiraachuu jalqabe. Adaamaa qubatee waan dandahee barreessuu itti fufee. Bara 2011 gama dhumaa Ahbaash amantiin jedhamtu haarawni biyya seentee. Sheikh Muhammad Rashad waan jijjiirame hunda quba hin qabu ture. Akka tasaa warri majlisaa wallaansasiif goona jechuun fuudhanii Finfinnee geessan. Finfinnee hoteelatti mootummaarraa namni itti dhufee Oromoo waan si jaalattuuf walgahii majlisaa irratti waa'ee Abdullaahi Harar dubbadhu jedhaniin. Dr. Muhammad Rashad bara 1957 Abdullaahi Harar Suuriyaatti addaan erga baanee walitti hin deebine. Garuu bara 1957 dura Abdullaahi Harariin sheeka suufiyyaa ta'uu isaa argee jira. Bara san qaallichi falsafaa haarawaa Ahbaashii jedhamtu hin uumne ture. Kanaaf namicha bara 1957 addaan bahe san faarsee akka inni nama nagayaa ta'e dubbataa ture. Abdullaahi Harar jallinna daangaa dabree bara 1983 Ahbaash amantii jedhamtu uumee jira. Dr. Muhammad Rashad ammoo bara 1957 isaan addaan bahee san booda waan argamee fi waan ta'e quba waan hin qabneef waan dur beekuun walgahii majlisaa irratti osoo hin feene argamee Abdullaahi Harar faarsee jira. Booda Sheikh Dr. Muhammad Rashad aqiidaa haarawni akka biyya seente dhageenyaan
irraa qulqawee labsa baasee jira. Osoo namni tokko dubbachuu sodaatu Sheekh Muhammad Rashaad sodaa takka malee labsa baasee aqiidaa isaa akka hin jijjiirin akka tafsiiraaf aqiidaa xahawiyyaa isaa namni laalee aqiidaa isaa hubatu yaamicha dabarse. Sababa labsa baaseen aqiidaa isaa tan duraa irratti sabateef sababa aqiidaan tiyya tafsiira fi aqiidaa xahawiyyaa an barreessisan jedheef dhiibbaan adda addaa bakka ciisutti irratti godhamaa turte. Bilbilaan sodaachisuuf arrabsuu yeroo dheeraaf erga itti fufan booda mana Adaamaa kan keessa jiraachaa ture keessaa ari'amee dirree daawwaatti galuuf dirqame. Dirree daawwaatti dhukkubbiin itti jabaatee wallaansa irra osoo jiru duutii nama hundaarraa nafnee itti dhuftee May 25 bara 2013 addunyaarraa gama akiraa godaanan. Muhammad Rashaad seenaa dubbatamee hin dhumne dalagee jira. Saba ifiitiif waan dandahee hunda dalaguudhaan Sheekh Muhammad Rashaad fakkeenya addaa nuuf taha. Inni sheekadha, inni gaazexeessadha, walaleessadha, barreessadha, barsiisadha, qabsaawaa fi abbaa seenaa, abbaa qubee afaan Oromoo ture. Rabbiin rahmataa godhuufi. Namni aqiidaa Dr. Sheekh Muhammad Rashaad beekuu barbaade kitaabota isaa hunda duka bu'uudhaan umrii isaanii guutuu wanta isaan barreessaa turaniif aqiidaa isaan hordofan beekuu ni danda'a. Dr. Muhammad Rashaad Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Inshallah ifdiraaf seenaa isaanii bal'innaadhaan maatii isaanii jaalleewwan isaanii hunda gaafachuun qorannee kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Rabbiin rahmata isaaniif haa godhu. Eekoota akka isaanii qabsaa'ota ta'an Rabbiin heddummeessee nuuf haa kennu. Nus ulamaa'ii keenya gootaaf qabsaawaa kan warra fakkeenya taasifatee karaa isaan keessa darbanii hawaasa isaanii ittiin tajaajilaa turan irratti hawaasa keenya tajaajilu irraa Rabbi nu haa taasisu. Ajaa'iba hada keessiina isaanii ulamaa'ee kabajee Rabbiin warri hin kaanna sodaatanii. علماء هذا بيختوان دينه عبد أوتارا سيختواني علماء دالتو أنبياء تيوت ديني إسان تتيشي قلمان نوغي بإلا في دبو قرأو فيه قدوم فتني dhaggeeffattoota hordoftoota keenya seenaan Dr. Muhammad Rashaad hamba abduu kanaa miti. Seenaa isaan inshallah bu'aa bayii isaan keessa dabarsan rakkinaaf gadadoo isaan keessa dabarsanii hawaasa isaanii tajaajilaa turan ifdiraatti inshallah kan bal'innaan ilaallu taha. Eeyyen ulamaa'ii keenya kan lubbuun jiran Rabbiin umrii isaanii nuuf haa dheeressu, kan immoo kan lubbuun hin jirre Rabbiin rahmata isaa keessa isaan haa kaawwatu. Rabbiin jannataadhaan isaan haa qananiisu jenna. Rabbiin ba'anii diin Rabbii baruuf Rabbitu kennee. Biyya ofirraa fagaatee dhaqee biyya namni sanbeeyne harkatu nyaatee yoo dhabis garaa hambee hunda hubbatee meeqa kan daara qaamni isaa citaa hin barate wayi jiru musaafirummaa dursa yaadannaan waa hedduu dhageenya gurraan waa xinnoo darraa dubbatee kanaa laafnaan. Indumuh silangga kanan Wamih kataba asgahi ulama angkalesa Wamih kaubsa kinwarrahyuhu islama ta'eh ummata barsisa Halqatin gaddaha bih badiya magala توحيد دريسه والقيس بكهم جلالا يا علماء هندو مسلنا كيس مرائه دبت ما دلوت مهكاران وقئ جنبرتني برشيسو أنسين نفتاتني جزاء خسار ربكم تهديه بجنتاني akkuma sinuu ifaajjani wallaalummaa irraa nu baaftani
bu'aan keessaa mul'atee kinoorra dhalootaanii margee daraaree hamuuftee isaan kulli waan kaleessa facaaftanii yaa rahmaanii onnuudhii sadarkaa isaanii handuu jaalaa beekumsaanii warree hin jirre yaa rabbi umrii nuuf dheereyse kan hin jirre jannata kan kennuuf qubachiise rabbi khiyaati nuuf tiisi ulamaa'i keenya bakka hundatti kaabaa kibbaa baadiyaa jiraniiti wallaalee abaduu nuuf hin ta'u nuuf godhee gadaa ulamaayo wallaalee abaduu nuuf hin ta'u nuuf gadaa ulamaayo dukkanaa ka wallaalumaa nurraasaaqi. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenyaa sagantaa keenyaa guyyaa kaleessaa keessatti sagantaa gaafiif deebii raadiyoo daandii haqaa kutaa lammaffaa keessatti nashiidaa isin affeerra jennee turre nashiidaa san dogongoraadhaan osoo isin hin affeerin hafnee jirra dhiifama nurraa ta'a sagantaa gaafiif deebii irratti kan hirmaattan hundaaf nashiidaan nuti isin affeerru nashiidaa sagantaa yaadannoo waggaa tokkoffaa raadiyoo daandii haqaa ilaalchisee obboleessi keenya Munashid Awwal Kadir nuuf qopheesse isiniif dhiyeessina turtii gaarii. Kummiidiyaa raadahaa dhaggeeffadhaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoon daandii haqaa raadiyoo haqaa dhaabbatti qabsoo dhugaarraa bu'uuramtee miidiyaa hawaasa bal'aa ibsituu dukkana wallaala raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa oduu dhugaa nuuf qorattee biyya naannoytee haala jiruu fi jireenyaa nuuf sirreessaa Quraan hadiis nu himtee galaanni keessa waan dhumoo warreen isiinu utubdee raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa akkuma maqaa isiituu dharaaf dhugaa nuuf ibsituu sagantaaleensi gaggaarii qalbii namaa booharsituu lama hayyuu daa'ee beektolee gaggaafatee yaa barsiistuu teenya sirraa dhageenya imala ilmii galmee seenaa addunyaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa bu'aa bayii meeqa keessaa egi dabartee har'a gahuun kennu boonsaa tattaafatee si uguruus biyya keessaa aduwiinii inumayyuu caalaa dhufeetee guddinee sadarkaa kaanirraa kaani tarkaanfattee raadiyoo daandii haqaa bagumaa nuuf jiraattee raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa raadiyoo daandii haqaa hawaasni xiqqaa guddaan alaa fi biyya keessaa dhiiraa fi durbaan hunduu raadahaa nuuf kunuunsaa waan barbaachisuun waan qabnu irraa gumaachinee warreen isii nu tajaajilan haa gargaaru bira dhaabbannee
raadiyoo daandii hakaa nu jabaadhu dharra dhugaadhaan haguugii nuuf dagaagii babal'adhu. kabajamtootaaf dhaggeeffattoota hordoftoota keenyaa kanatti aansuudhaan sagantaan keenyaa sagantaa galmee seenaati. Sagantaa galmee seenaa keenya guyyaa har'aa keessatti dubartoota islaamaa mata duree jedhuudhaan obboleessi keenya Ibn Mas'uud barruu nuuf qopheesse. Qophii kan akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina turtiin keessan nu faana haa ta'u. Galmee seenaa. Sagantaa galmee seenaa kana keessatti seenaa islaamawaa keessaa iddoo gurguddoo qabanii fi akkasumas beektota seenaa islaamawaa keessatti qooda gurguddoo qaban kan seenaa gurguddoo dalagan kan keessatti ilaalludha. Galmee seenaa. Dubartoota islaamaa. Dubartoonni qaama hawaasa kanaati. Jiraachuun isaaniitis akkaan barbaachisaadha. Qooda isaaniitiin malee hawaasni kun cuftii bakka takkaahuu gahuu hin danda'u. Ishittuu haadha ta'ee ilmaan nuuf kenna. Kanaaf ilmi namaa waan hunda caala dubartii akkaan jaalata. Namni haga haadha isaa dachii tanarra jaalatu hin qabu. Haati nuti akkanatti jaalannu tun qaama dubartoota keessaa isii tokko. Magalatti dubartii jechuun badhaasa guddaa Rabbi nuuf kenne keessaa isii tokko. Warri badhaasa kanatti beekee fayyadamee milkaa'ee jira. Ka wallaalee dubartoota cunqurse ammoo bakka hundatti salphatee jira. Rabbi Aadamii fi Hawwaa yoo uumu wal duraa duubaa haa ta'an malee sadarkaan isaan Rabbi biratti qaban wal fakkaatadha. Dhiirris dubartiinis Rabbi biratti wal qixa. Garaagarummaa fi wal caaluun kan jiraatu sodaa isaan Rabbii ofiitiif qaban irratti hundaa'eeti. Bara jaahiliyyaa sanitti ummanni Arabaa dubartii akka namatti hin laakkawan. Wayita mucaan durbaa isaaniif dhalattu lubbuu wajjin awwaalaa turan. Qalbii isaanittuu doofa waan ta'eef kana raawwatan. Akkamitti ilmi namaa dubartii akka haadha warra isatti fuudhee mana kaa'atee wayitaa dubartiin dhalattu ammoo awwaala. Ummanni Arabaa dubartii akka meeshatti malee akka dhala namatti hin kunuunsan. Bu'ammaan isiin uumamteef fedhii warra dhiiraa guutuuf jedhanii amanan. Haa ta'u malee gaafa nabiin rahmataa gara dachii tana ergaman irraa kaasee hiraariin dubartoota goolabbii argate. Dubartiin akkuma dhiiraa haga humni isii eeyyameen bilisummaan jiraachuu jalqabde. Haala kanaan mirgi dubartootaa jaarraa torbaffaa irraa kaasee dachii muslimootaa irratti kabajamuu jalqabe. Isaan islaamummaan ala jiran garuu ilaalchi isaan dubartootaaf qaban ammas nama qaanfachiisa. Hanga ammaa dubartoota akka meeshatti ilaalu. Akkuma bara jaahiliyyaa dubartoota fedhinnaa isaanii ittiin guutachuuf qofa fayyadamu. Bara jaahiliyyatti namoonni humna qaban dubartoota erga booji'an booda hojjettoota mana dhugaatii isaanii taasisan. Gaheen isaaniitis maamilootaaf shoo dhiyeessaa fedhii saalqunnamtii isaanii akka bikkaan gahan gochuudha. Gaafa islaamummaan dachii Arabiyyaa sanirratti dagaage irraa kaasee gochaan kun guutumaan guututti dhaabbate. Garuu jaarraa 14ffaan booda ummanni islaamummaa irraa fagoo jiran akkuma bara jaahiliyyaa san dubartoota mana bunaaf hoteela isaanitti qaxaruun fedhii maamiltoota isaanii akka guutan taasisan. Inumaa haalli ammaa kun isa bara jaahiliyyaa san irraa kan hammaatedha. Hawaasa kanattuu islaamummaan dubartoota cunqursee jira jedhaa himata. Keessattuu warri Awurooppaa fi Ameerikaa islaamummaan mirga ilma namaa keessattuu kan dubartoota sarbee jira jedhanii odeessu. Mirga jechuun maalidha? Mirga jechuun qaama duwwaa deemuun mana bunaa keessatti sirbuu yoo taate nuti keessa hin jirru. Mirgi islaamummaan dubartootaaf kenne ilaalchota hafan hunda ni caala. Mirga isaan amma jaarraa 21ffaa kana keessatti haasawan dhiifnee bara isaan dukkana keessa turan sanitti waggaa 1400 dura islaamummaan dubartootaaf akka kenne waliin ilaalla. Dubartoonni bara Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiran
kan isaan wajjin hamaaf gaarii bara sanaa qoodatan sahaabiyyaat jedhamu. Isaan kun akkuma warra dhiiraa hiriyyaa dhihoo rasuulati. Rakkoo isaanii waliin qoodatan, gammachuu isaanis waliin gammadanii dabarsanii jiran. Sochii islaamummaa sadarkaa olaanaa irra geessuuf godhame keessatti aarsaa guddaa kafalan. Hojii isaanii kanaaf xumurri isaanii jannata akka ta'e nabiin himanii jiran. Akka warri jaahiliyyaa ammaa jedhu osoo hin taane barasan dubartoonni karaa garaa garaatiin islaamummaa gargaaranii seena isaanii gad fageenya yoo qoranne barumsa guddaa irraa arganna. Jaalalli isaan rabbiif amantii kanaaf qaban akkaan jabaadha. Gama siyaasatiinis humna guddaa qabu. Adda waraanaa irrattis jagnummaan isaanii nama boonsaa. Yeroo nagaatis nama sossobanii yaada jijjiirsisuu ni danda'u. Gama beekumsaa horachuutinis hayyoota jabaa ta'uu danda'aniiru. Walumaa galatti shoorri dubartoonni muslimaa gumaachan akkaan guddaadha. Gootummaan dirree jihaada keessatti isaan raawwatan himamee hin dhumu. Dirree waraanaa kanatti shahiida ta'uuf murannoon qaban guddaadha. Yeroo duula Uhud waraanni mushrikaa warra muslimaa irraa miidhaa hamaa geessee ture. Yeroo kana sahaabonni hedduu dheessuu jalqaban. Garuu kanneen lakkoofsaan xiqqaa tahan nabii bira dhaabbachuudhaan waraana diinaa ofirraa faccisaa turan. Namoota nabii irratti hafuudhaan murannoo jabaan waraana diinaa nabii irraa ittisaa turan keessaa takka Ummu Ammaaradha. Dubartiin tun nabii bira dhaabbachuudhaan sayfiin mushrikootaa akka isaan hin tuqne irraa dhorkaa turte. Osoma haala kana keessa jirtuu sayfiin namaa qaani'aa jedhamu irraa darbame isii madeessee ture. Shahidummaan kaayyoo isii waan tureef miidhaa irra gahee obsaan dabarsaa waraana mushrikaa haga xumuratti nabii irraa qolaa turte. Ergaa nabiin gara aakiraa adeemaniin boodas nabiyyoota kijibaa ummata jallisaa turan dura dhaabbachuun wal'aansoo gootee jirti. Waraana Musaylimaa waliin godhame irratti ammoo harka ofii dhabdee jirti. Duula Ahzaab irratti ammoo dubartiin Saafiyaa jedhamtu gootummaa jabaan hirmaattee jirti. Duula kana irratti tooftalee waraanaa eeraman keessaa kan Saafiyaatis dalaga irra oolee jira. Isiinis waraana irratti hirmaattee Yahuda tokko ajjeestee jirti. Yeroo duula Yarmuuk ammoo Asmaa binti Abubakar, Ummu Abbaan, Ummu Hakiim, Kawlaa, Hindii fi haatii mu'mintootaa Juweyriyaan hirmaatanii jiran. Dabalataan haatii mu'mintootaa Aishaa, Ummu Saliimii fi Ummu Saalit ammoo namoota waraana kana irratti miidhaman kunuunsaa turan. Kanneen akka jabaa madaahan ammoo gara magaalaa Madiinaa akka geeffaman godhaniiru. Dubartoonni yeroo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam lubbuun jiranis ta'ee isaanin booda jihaada irraa hafanii hin beekan. Sahabiyyaan Ummu Atiyaa jedhamtu jihaada torbaa irratti hirmaattee jirti. Dubartiin tun osoo nama madaa'ee argituu kan ajjeefame osoo argituu sodaa takka malee jihaada torbaa irratti hirmaattee jirti. Gama biraatiin daawaa godhanii namoota gara islaamummaa yaamuu irratti gahee guddaa taphatanii jiran. Fakkeenyaaf namni Umar ibn al-Khattaab gara islaamummaa akka seenu godhe obboleettii isaa Faaximaa binti Khattaab ture. Umaris amantii kanaaf gaachana jabaa ta'uudhaan hanga sadarkaa kaliifummaatti tajaajilee jira. Ummu Sulaym ammoo Abuu Xalahaa gara islaamummaa akka seenu gootee jirti. Ummu Hakiimis abbaa warraa isii Ikrimaa gara islaamummaatti galchitee jirti. Ummu Shariik Dis'aa dubartiin jedhamtu ammoo dubartoota Qureesha keessa dhoksaan deemuun gara amantii kanatti isaan waamaa turte. Walumaa galatti akkuma warra dhiiraa daawaa godhanii nama amansiisuu irrattis dubartoonni keenna waan jabaa dalaganii jiran. Gama siyaasatiinis dubartoonni muslimaa hirmaatan jiran. Bara Umar kaliifaa turetti dubartii Shifaa binti Abdullah jedhamtu gorsa garaagaraa irraa fudhataa turan. Dabalataan ammoo dhimmoota akka irratti akka tajaajilaa kennifu godhanii jiran. Nabiin gara Madiinaa yeroo baqachuuf ta'an sanitti mushrikoonni mana keessatti isaan ugguruuf mari'ataa turan. Dhimma kana shakkuun kan nabitti odeeffannoo kenne ammoo Ruqiyyaa binti Saafii jedhamti. Dubartoonni akkuma warra dhiiraa nama dahannoo isaan gaafate eeggumsa siyaasaa nama saniif gochuun mirga qabu. Gama beekumsaanis taanan sahabiyyaan akkaan bilchaatodha. Quraana qara'uu, ibsa bal'aa kennuu, dhimma shari'aa, fiqhii, hadiisa fi beekumsa kanneen birootinis
hedduun badhaafamaniiru. Dubartoonni akka Aishaa binti Asiid, Ummu Hishaam binti Haarisaa, Zaayidaa binti Hayyaan, Ummu Sa'ad binti Sa'adii fi kanneen biroos quraana qoma isaaniitiin haffazanii jiran. Hadiisa gabaasuu fi ummataaf dabarsuu keessattis dubartoonni sadarkaa duraa irratti argaman hedduutti jira. Haati teenya Aishaan hadiisota 2210 ummata kanaaf dabarsanii jiran. Sahaabota hadiisa hedduu gabaasan keessaa Abu Hurayraatti aansee sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Dubartoota keessais tokkoffaa yoo taatu Ummu Salamaan ammoo hadiisa 378 dabarsitee jirti. Beekumsa diinitiin cinaattis dubartoonni muslimaa dhimmoota biraa irrattis gahee guddaa taphatanii jiru. Asmaa binti Yaziid bin Sakaan haasawa bilchaata gochuudhaan beekamti. Asmaa binti Umays ammoo eebjuu nama hiikuun beekamti. Aslamiyyaa Ummu Mutaa'aa, Ummu Kabshaa, Habnaa binti Jaash sahaabonni jedhaman ogummaa nama dhukkubsate yaaluu badhaafamanii jiran. Dubartoonni kun tajaajila wal'aansaa kan akka dawaalee garaagaraa qopheessuu akkasuma tajaajila baqassanii hodhuu ni kennu. Gama dinagdeetinis dubartoonni adda duree ta'an ni argamu. Ummanni Arabaa daldalaan beekama. Lafa ardii Awurooppaa fi Eeshiyaa walitti hidhu jidduutti waan argamaniifis daldaltootan hedduu filataman. Haala kanaan sahaabonnis dalaga daldalaa kana keessatti bal'inaan hirmaatanii jiran. Fakkeenyaaf haati teenyaa Khadijaan dalagaa daldalaa kanaan gosa Qureeshaa keessatti akkaan beekamu. Walumaa galatti dubartoonni muslimaa islaamummaa keessatti gahee guddaa taphatanii jiru. Adawwiin islaamaa garuu akka waan islaamummaan dubartoota ukkaamsee mana hambisee jirutti olola oofu. Qalbiin isaanii jibba islaamummaa waan guutameef akkasumas farshoo dhuganiin waan machaayaniif seena ajaa'ibaa kana ija ittiin ilaalan hin qaban. Dhugaa dubbachuuf islaamummaan dubartoota hin cunqursine, gadgaloo ta'anii akka jiraatan hin goone, amantii hunda dursee akkasumas dimokiraasii warra lixaa dursee dubartootaaf mirga guutuu kan kenne sirna islaamummaa qofa. Dubartoonni muslimaa gaafa nabiin keenya gara danyaa dhufan irraa kaasee mataa ofii ol qabanii sodaa takka malee jiraachuu jalqaban. Warroonni dhihaa dubartoota har'as akka meeshaatti ilaalan, kabaja takkallee isaaniif hin kennan. Kanaaf jecha meeshaa garaagaraa gurgurachuudhaaf jecha dubartoota irraa uffata mulquudhaan footoo kaasuudhaan meeshaa gurgurtaa barbaadan san cinatti maxxansu. Har'as mana bunaa keessatti maamiloota dhiiraa akka fedhii isaanii guutan taasisu. Dubartoota haala kanaan fayyadamuun qaroominna yoo ta'e ummanni Arabiyyaa bara jaahilummaa keessa tures qaroominna jabaa keessa turan jechuudha. Ummanni Awurooppaa fi Ameerikaa dubartoota keenya akka bara jaahilummaa sanitti itti fayyadamuu barbaadu. Kanaaf carraaqqii guddaarra jiru. Qaamni dubartoota keenyaa warqii caala qaalii waan ta'eef akka haguuggatan rabbiin ajajee jira. Uffataan qaama isaanii haguuguun ammoo kabaja isaa wanti hir'isu takka illee hin jiru. Inuma uffataan of haguuguun isaanii kabaja olaanaa kennaaf. Namni dubra fuudhuu barbaade tokko isii mana buna keessa jirtu hin filatu. Isii kabajaan mana keessatti guddatte barbaada. Kun ammoo kan argamu mana akhlaaqa islaamummaatiin badhaadhe qofa keessattidha. Gariin aduwwii islaamaa islaamummaan dubartoota mana keessatti ukkaamsee hambisee jira. Barumsa irraayis dhorkee jira jedhanii olola dharaa oofu. Barumsa barachuun ilma nama cufa irratti dirqama godhamee jira. Namni muslima ta'e cuftii isaatu barumsa barachuu qaba. Islaamummaa keessatti wanti hunduu beekumsaan hojjetama. Haala kanaan barumsa barachuun saala lameenuu irratti dirqama godhamee jira. Sahaabonni dubartootas dirqama kana waan beekaniif barumsa irratti dammaqinaan hirmaataa turan. Gama uffannaatiin haalli jiru ammoo walsiisa. Rabbi Quraana isaa keessatti dubartootan uffata keessaniin qaama keessan cufaa dhoksa jedhee ajaje. Warra dhiiratiinis qaama dhokfamuu qabu hunda dhoksa jedhee ajaje. Uummanni Awurooppaa ammoo ajaja kana faallaa isaatiin dalagaa irra oolchaa jiru. Akka ajaja islaamummaatti warri dhiiraa qaama isaanii handhuura irraa kaasee hanga jilba isaaniitti argamu akka dhoksan yoo godhamu, warri dubraa ammoo qaama isaanii mul'achuun dirqama ta'een ala guutumaan guututti akka dhoksan ajajame. Garuu akka warra lixatti namoonni dhiira ta'an mata isaanii irraa kaasee hanga miilatti suufa ofitti kaayanii yoo deeman, dubartoonni ammoo uffata isaanii jilbaa olitti deebisanii jiran.
kun ajaja rabbii guutumaan guututti diduu fi kan karoorfamedha. Namoota islaamummaan dubartoota cunqursee jira jedhanii olola dharaa oofaniif fi takka qabnaa. Dhuguma islaamummaan mirga dubartoota cunqursee jira jettanii amantan yoo ta'e raga takka quraana keessaa nuuf dhiyeessa. Yookaan ammoo hadiisa keessais yoo ta'e nuuf dhiyeessa. Ragaan maqaa namootatiin dhiyeeffamuu fudhatama hin qabu. Ahmad haadha warraa isaa harka cabsee jira. Kamaal ilmaan ofii mana barumsaa irraa hambisee jira. Adam ammoo haadha warraa isatti bishaan danfaa jiksee jira. Ragaaleen jedhan fudhatama hin qaban. Ilmi namaa ni dogongora. Beekumsi isaas hagoo waan ta'eef fedhii qalbii isaa duka deemee dubartoota irraa miidhageessuu ni mala. Inni kun garuu maqaa islaamummaa xureessuuf gahaa miti. Islaamummaan mirgaaf kabaja dubartootaaf hedduu cinqama. Islaamummaan bara dubartiin takka biyya Amuuriyaa jedhamtu keessatti hijaabni irraa mulqamnaan waraana 10,000 kaawamu bobbaasee nama isii irraa hijaaba mulqeessan irratti tarkaanfii fudhatee jira. Islaamummaan gama beekumsaatiin kanneen akka Aishaa, gama waraanatiinis kanneen akka Ummu Ammaaraa dhaloota kanaaf gumaachee jira. Islaamummaan har'a sadarkaa kanarra gaheen dubartoonni taphataa turan guddaadha. Islaamummaan waggaa 1400 dura mirga dubartoota waan eeguuf hedduun isaanii gama hundaan hirmaatanii bu'aa guddaa galmeessisanii jiru. Ummanni Ameerikaa fi Awurooppaa garuu waggaa 1400 duraa miti waggaa 100 durayyuu mirga dubartoota eegsisuu hin dandeenye. Kanaaf har'as mirga dubartoota mirga hawwataa jedhaa lafa dhiitutti argamu. Nuti dubartoota keenya akka isaan fedhan sanitti uffata malee qullaa gadi hin baafnu. Dubartoonni keenya waan hunda caala qaalii waan ta'aniif kunuunsa guddaa isaaniif goona. Akkaataa rabbii itti uffifna. Nuti sababa mirga dubartoota jedhaa isaan wajjin lafa dhiisnuuf hin qabnu. Nuti mirga dubartoota waggaa 1400 dura kabajsiifnee jirra. Yaa obboleettii Islaamaa sirraa ammoo waan guddattu barbaadama. Mirga islaamummaan siif kennetti fayyadamii gama hundaan of jabeessi. Barumsa irratti xiyyeeffannaa kenni baradhu. Waan quraanni siif kenne guutumaan fudhu dalaga irra oolchi. Waan warri lixaa televiziyoonaan siif dhiyeessu ilaalte akka hin sobamne. Islaamummaa irraa hin fagaatin. Gaafa islaamummaa irraa fagaatte aduwwiin sitti taphata. Akkuma sahaabonni duraa hirmaatan. Sanit atis adaba islaamummaa irraa osoo hin fagaatin hundaan hirmaadhu. Gaafa at of kabajje namni si kabaja. Gaafa at of qaanessite garuu hunduu si salphisa. Kabaja islaamummaan siif kenne eenyullee siif kennuu hin danda'u. warroottan dhihaa dubartoonni islaamaa cunqurfamaniiru. Islaamummaan dubartii irratti dhiibbaa gaggeessa kan jedhaniif qophiin kun akkaan deebii gahaa isaaniif kennee jira. Yeroon kennaa gabaabaa ta'uu isaatiin dabalataadhaan wanni nu jennu hin jiru. Barruun qophiin kun akka gaariitti ibsee jira. Yaa obboleettii too, yaa harmee too, islaamummaa mirga siif kenne kanaan booni. Akkasumas mirga islaamummaan siif kenne kanatti fayyadami. Beekumsaan if ijaari. Qabsoo keessatti gumaacha kan kee gumaachuudhaan gahee kan kee bayi. Kaleessa obboleettonni fi haawwanni keenya gahee isaanii ba'aa turan. Har'as maasha Allah dubartiin keenya kallattii addunyaa adda addaa keessatti argaman. Qabsoo kana gargaaruudhaan qabsoo kana deeggaruuf qabsoo kana utubuu keessatti lafee cinaacha dugdaa qabsoo kanaaf ta'anii jiru. Raadiyoo daandii haqaa utubuu irratti miidiyaalee utubuu irratti dubartoonni keenya maasha Allah eeyyen utubaa guddaa miidiyaa keenyafis ta'anii jiru. Rabbiin umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Baarakallahu fiihim. Dubartoonni yeroo kamuu bikka hundatti isaanis shoora dhiirri taphatu hunda taphachuudha ni danda'u. Wanti isaan geessu hin jiru.
mirga falmachuu keessatti qabsaa'uu keessatti isaanis gahee guddaa qabu akka warroonni dhihaa jedhan sanii miti islaamummaan dubartii cunqursa akka jedhan sanii miti dhugaan jiru kanaadha warra dhugaa kana fahamee warra dhugaa kana beekuu irraa rabbi nu haa taasisu dubartootiin keenyas jabaadhaa wal jabeessaa beekumsa irratti wal ijaaraa seenaan keessan kalee kana fakkaata hardhas isinis seena san akka irra deebitanii hojjettan abdii guddaa qabna ergaa keenyasiidha. kabajamtootaaf dhageeffattoota ordoftoota sagantaa raadiyoo daandii haqaa sagantaa keenya guyyaa kaleessaa keessatti keessummaa keenya Dr. Ibrahim Amee Elemoo wajjin turtii taasifnee kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessinee ture turtiin keenyaa kutaa lammaffaa gaafii keenya guyyaa kaleessaa irraa dhaabannee irraa kaase akka armaan gaditti itti aansina. sagantaa keenya kutaa lammaffaa kana keessatti Dr. Ibrahim Amee ergaa jabaa dabarsanii jiru. Qabsoo kana keessatti hawaasa keenya qabsoo inni gaggeessaa jiru kana keessatti harka duwwaa warroottan humna hidhataniif warroottan meeshaa waraana qabatan dura dhaabbatee qabsa'aa jira. Kanaaf madoo keenya nama miidhaan irratti dhaqqabu akkamitti gargaaruu dandeenya nama gaggabe akkamitti gargaaruu dandeenya nama dhiigni irraa jige akkamitti gargaaruu dandeenya dhiiga obboleessa keetii jige dhiiga kan keetiin bakka buus ergaa jedhus dabarsaniiru turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. kabajaa namummaa dabnee barumsa dhoowwamnee biyya ari'amnee walleen balleessinee mirga keenya gaafannee duuba tanaan maal jennaa namaa gallaalamnee. Doktor haqiqatan dhugaan jirullee kanaadha kan ta'uu qabullee kanaadha yeroo ammaa kanatti ummanni keenya akka seenatti illee garawwan darban kana keessatti sochii hin taasisinedha ka taasise yeroo kanatti deebi'ee boodatti deebi'u jechuun du'a ofirratti murteessudha jedhanii warroottan tokko katabbiin isaan kataban jira. mootummaan akkuma beekamu isanillee kaleessa mootummaa kana wajjiidhanillee yeroo muraasallee waliin turtanii jirtanii akkasumas saniin durallee akka mana hidhaa keessattillee isin dararaa ture. wanni isaan fayyadaman tokko keessa yeroo akkasitti qabamni isaan itti jabaatu qabama kana jalaa bahuudhaaf mata duree qabsoo kana jijjiiruudhaaf yaalu. ummata karaa nagaan gaafii gaafatu kan shororkeessaa agaaninti sheeyxaan maqaatti jedhu moggaasu ummata bal'aa kana tuffachuu ummata muslima wajjin rukutuudhaaf dhiheenna kanatti masjida Anwaar keessatti boombii buusan guyyaa mawlidni ijoolleen ni kabajne jettee qophiitti jirtutti jechuu ofii isaa boombii jidduu keessa buusanii ummanni muslima akka wal dhabu. gama biraan immoo Oromiyaa keessatti ijoolleen bakka sochiitti gaggeessitutti mana Amaaraa gubuun suuqii Guraageef Silxee cabsanii barbadeessuudhaan ijoolleen Oromoo kunoo Amaaraa akkasitti gussaa jirti qabeenya irraa saamaa jirti jedhee moqaa yakkuudhaaf mata duree jijjiirsisu gosa walitti naquuf dhiheenna kanammoo waan akkaan nama saalfachiisuuf hedduu keenya rifachiise quraana hawaasa muslimaa naannoo arsii bahaa jechuu aanaa muneessaa ganda aanaa magaalaa qarsaa keessatti quraana kan bakka musliimoonni itti baay'atanitti bittinneessanii ummanni akka wal dhabuudhaaf akka wal unkuruudhaaf yaalii cima taasanii ummanni waan kanarraati galeefi shiirri nutti xaxabaa jira jedhanii ummanni walitti qabamee qaama mootummaaf waan sanimatee amma wanni sun abbaan waan kan quraan kana bakka sanitti buusee wo barbaadamee itti dhaqqabamu ilma poolisiiti mucaan ilma poolisiiti warra Tigreeti biyya san keessa jira amantiin isaa amantii biraati. hojiiwwan akkasii hojjechaa ummata kana mata duree isa jijjiirsisuuf addaan faffacaasuu kan akkamitti argitan kanaan durallee wanni san hubattanillee jiraachuu ni mala. dheengaddaa garri boordara mooyyalee gubbatti jeesee booranatti jees jedhaa jira. sochiin kun booran keessattillee hiddilolattillee dhoyee jira dugdidaawaa buleeworattillee akka cimaan deemaa jira. waan kan sodaachuudhaaf mata duree jijjiirsuuf yaalii inni taasisu ummata Oromoo tokko ta'ee kaa jiru kan cabsuuf wanni inni godhaa jiru kun akkamitti argitanii ummata keenya bal'aaf immoo muuxannoo qabdanirraati maal dhaamtan? Egaa ummati tokko badii irraa akka inni itti of gartee tiksu diina ofi beeku. yoo diina kan kee beektee diina kan kee irratti yoo xiyyeeffatte malee
kaayoo gartee amma ummata keenya akka kan fiixan baasuu hin danda'an. Diini kun bakka marattiyyuu akkuma haala naannoo sunitti ummata diina ummata. Yeroo ummata kun gar mootummaatti qabsoo isaanii kadeeffatan taate diini biraa lakkinaa miti diini kan kee kuuma suni jedhee diini biraatiif umma. Yoo gammoojjii fudhatte waan beeku jenne kaan diini kan kee lakkinaa miti diini kan kee yoo booran taate garri. Yoo asi naannoo Gujii taate ammoo lakki diini kan kee nuhuu warra qabeen hanqeessisee warqii ati qabdu kan barbaraane keessa guurrachaa warra bara ittiin ka duroomsu osoo hin ta'in diini kan kee nama sanga tokko nama jala ammileen gadda yoo dhageetti aanaa liban keessatti sanga tokkotti ka Gujii badee cuma dhaban jedhan. Sangaan tokko kanaan amma sanga tokkotti bade kanaan booranaaf Gujii walaasisuu godhu. Kanaaf ummati keenya gartee diini isaa mootummaa akka ta'e diini isaa mootummaa aangoo waan cufaa dhuunfate karaa maraaniyyuu ummata kana abbaa biyyummaatii fi abbaa mirgaa ta'uu dhowwee gar cufaan haqa ummati sun qabu walqixxummaa jechuun amantii dhowwee akka asin karaa sodaa tokko malee nama ittiin bultu yoo abbootii amantii illee taatu yoo fakkeenyaaf sadarkaa marattiyyuu nama si bulchu siyaasaa ka amantii dhiibbaa mootummaa malee akka fudhachuu dandeettu si dhowwee ka lammeessoo biyyan keessatti akka taatee jiraattu si godhu mootummaa kana diina ofii ummata kun beekee diina mootummaa sii kennu sana yookiin sii uumu sana lakki diina kiyya sana sunii miti an baay'ee jira lakki diini kiyya naannoo tam jettu ka Arsii bahaa kan keessatti jechuun aanaa Qarsaa moo ka Dibbe achi keessatti nama dhalataa Tigree callatu hin ta'in namoonni biraayyuu ka dhalataa ka Oromoo ta'eyyuu ka amantiin isaanaatiin iyyuu akka ati wal dhabdu akka ati wal balleessitu fedhuu ni malu. Akkuma ati beektu naannoo ka Oromiyaa hedduu keessa ummati Oromoo kun walitti makamee yoo ummata Oromoo Shawaa fudhatte Arsii keessa Baalee keessa bakka mara qubata amantii warra kiristaanummaa yoo barbaadan nama Tigree kan jallatan warra biraa ka Oromoo kasi keessa jirsanayyuu akka atin deebite isaanumayyuu diini keenya kana warra biraatii miti diini keenya amma atin ka amantii Islaamaa warri dhiibbaa irratti godhaa jiru warra nu waliin qubatu kitaaba keenya cire kan jette akkasiin diini kan kee guddaa dhiifte nama biraa ka bor wasiin goone ka bore waan agartullee si dhowwuu hin dandeenye sunirratti akka diini kan kee kan akkasiin xiyyeeffatuuf jechuun fedhaa jecha. Kanaafuu waan amma as jette kana fakkeenyaaf mucaa amma qabam jedhan kana borman murtii dhiyeessuu ni malu. Dhiyeessanii ammoo achirraa fuudhanii otoo murtiin tokko hin kennamne bakka biraa geessuu ni malu. Ummati ammoo kan irratti ka'uu ni mala. Gaafa wanni akkasii uumamu ummati kan irratti xiyyeeffachuu qabu nama achi keessa jiru ka kiristaana hin taane mootummaa haqa warraa balleessee ummati isa warra asaasa irratti ijjeefamaniif haqa hin kennamne. Namni warra sun ka ijjeessu tokkollee hin gaafatamne. Mootummaan waggaa agasii warra majlisa gaafa hidhu gaafa hidhee gabbaasu warra kan akka inni ummata isaa hoggansu dhowwee gabrummaa jalatti bulchuuf warra sun fuudhee hidhe beekamaadha. Maatii isaanii garuu waggaa agasii cufa ijoollee isaanii jechuun abbaa dhowwee hiyyeessa godhee akkasiin haqa ka ummata sun jechuun dhabamsiise jecha. Kanaafuu otoo bori wanti akkasii bakka biraatti ka uumamu ta'e ummati kun
wal balleessu otoo hin taatin ka inni godhu qabu ka waan kana nurra fide ka haqa keenya kana dhowwee akka nu walii gallee ka obboliyyummaa waliin hin jiraanne nu godhe diini keenya guddaan mootummaa kan jedhee mootummaa sun irratti qabsaa'ee mootummaa sun dirqisiisee yookiin akka haalee amma jiru nagaan jijjiiramu nagaan silaaftummaan booda agartee mirgi kun bilisummaan tolaa miti bilisummaan gatii malee hin dhuftu gatiin tun yoo gari qaali gatii lubbuu nama hedduu wareegama kafachiiftu kanaafuu ummati kun wareegama guguddaaf qophaa'uu qaba bilisummaan akkasiin dhufti qaamti kiyyaalleen guddaan kanuma. Tole jazakallahu khairan Dr. Ibrahim Ameelemo haala wayitaawaa jiru kanarraa sagantaa raadiyoo daandii haqaa irratti argamtanii ergaa bal'aa fi hawaasa keenyadhaaf xiinxala bal'aa nuuf kennu keessaniif hedduu isin galatoomfanna. Gama biraatiin immoo Dr. Ibrahim akkuma gama ogummaa fayyaa kanaadhaan muuxannoo waggaa dheerallee qabdu doktorummaan keessanillee waa'ee fayyaa kanarratti ta'uu isaa wajjin qabsoo namni nagaa gaggeeffamaa jiru kun gama toora feesbuukii keessan gubbaadhaan viidiyoo isan dhiiftan tokko arginee jirra. Viidiyoo keessan kana irraa uummanni keenya hubannoo bal'aa akka argatuuf gama sagantaa keenyaatiin ergaan waan san haala waliigalaatiin waa gabaabaa tokko osoo nuuf dabarsitan dhaggeeffattoota keenya mootummaa kana dura dhaabbatan nama miidhamuudhaaf gargaarsi hatattamaa osoo hospitaalan dhaqqabin nama dhiigni keessa jiguuf nama rukutameef rasaasan rukutameef yookaan ulee mootummaan rukutameef nama gaggabeef gargaarsa jalqaba jedhamu san irraati ergaa nuuf dabarsitanii uummata keenya kanaadhaaf. Gabaabumatti wanti kun baay'ee barbaachisa akkuma beektu namni tokko yoo diina dura harka duwwaa dhaabatu wareegamuuf dhufa deema nama wareegamuuf deemu yoo inni hiriyaa taatee yoo wareegamee jedhu sunin goota sunin nama gartee wareegamaa fi qara qophii ta'ee deemee lubbuu isaa rabbiin karaa jannata akkanni feetta akkasuma. Nama ammoo gootummaan diin dur dhaabatee akka hiree ta'ee rasaasii diinaa yoo sun hin ijjeessine lubbuu isaa sun ammoo baraaruun warra gadaas irratti dirqama waajiba. Maaliif jennaan obboloyyummaa keenya akka nu walii garsiifnu akkas. Nama tokko yoo inni rasaasa diinatiin kufu yoo ulee dullaa diinatiin dhaawame yoo inni miidhamu irra baqachuu miti. Iyyuu miti. Nama sana nami waanuma godhan waan godhuu danda'an cufa godhanii nama sana fulaa oo'achuun gartee jeequmsa sun irraa bakka xiqqoo goomtutti fuudhanii geessu warri gadaafe qabsoo itti fufu yoo mootummaallee dur dhaabachuun hiriirallee deemuun akkasuma ka itti fufu taate daa'eef miidhama jala fuudhaa deeggarsa godhuufi qaban godhaa jecha maal jennaan namni tokko yoo madaa'u keessattuyyuu nama rasaasidhaasi wanni godhuufi qaban yoo dhiigi irra jiguu jiraataate yoo inni bakkum sanatti hin du'ine dhiigi irra jigu kana irra jigu dhowwu ittisu keessattuu nama harki miilli dhawame okiin fula biraallee mal taane nama kana dafanii waan danda'an maraan wayaan huccuun waan qaban cufaan fulaa dhiigaa jirsun qaqqabanii dhiiga yoo danda'an harka tokko baahuu dhuguu nama dhiigii irra jikan yoo garii harkaan inni garii qabuullee sodaata haa taatuti ammoo akkuma godhanii wayaa hedduullee maaniif yoo akka dhiigii kun sintuntillee wayuma hedduullee fuutee waanuma ofirra qabdullee ofirra baaftee yoo irra qabde haga tokko dhiiga san baahuu dhoowwuudhaan lubbuu namsuuni xiqqoo tursuu dandeetta. Kaan ammoo mana yaalaa yoo naannoo sun ka jiraatu taate yoo sochiin akkasii kun ka hiriiraa sochiin akkasii yoo jiraatu taate namni mana yaalaa keessa jiru nama madaa'u kana dafanii deemanii bakkuma inni itti jige sana jigetti yookiin miidhametti qarqaaruudhaaf qophaa'uu qabu. Yoo haala akkasii mijaawaan hin jirre nama sana wasaasallee man taane ibin baatanillee gartee haga tokko bakka
deeggarsa itti argachuu danda'anitti deemanii konkolaatuma dhuunfaa fa'aallee kadhatanii nama sana dafanii gara mana yaalaa geessuun hin barbaachisa. Otoo mootummaan kun sila mootummaa uummata gartee tajaajilu taate yoo fincilli akkasii kun godhamu yeroo ummati tokko hiriir bahu dirqamii mootummaa akka hiriir sun keessatti namni miidhamu beekee ambulaansii fa'a ogeessa fayyaa tuuta yookiin tiimii wayii dhaabee nama madaa'u kan yoosuma akka namni reebee fuudhanii mana yaalaa fidan haala mijeessu ka silaa dirqamii mootummaa ture. Mootummaan kun kaayoo warra fincila kan dhaamsu ka ummata kan shororkeessu akka walii waan kanirraa ka adabatanii deebi'an godhu malee nama miidhame lubbuu baraaru miti. Yoo danda'an isaan nama miidhame kana fuudhee gara mana yaalaa geessu hidhuu. Bakka tokkotti amma yoo dhageenyu bulee waraabaa keessatti ambulaansii reed kiroosii nama ambulaansii oofu shufeera keessa baasanii hidhu nama miidhamellee ka ambulaansiin gara mana yaalaa geessaa jiran fuudhanii mana yaalaa otoo hin geessine iyyuu mana geessu haala akkasii baatu jira jechuudha. Kun waan balaleeffamuu qabu inhumane waan ta'edha. Kun waan argaa jirru amma yoo yuunivarsiitii ka Amboo keessatti illee yoo agartu suuraan nu argachuun guyyaa argaa turre idin magaaluma gudditti akka Amboo ka hospitaala guddaan keessa jiru keessatti mootummaan ambulaansii seenuu dhowwee ijoolleen nama madaa'e wasaasadhaan baasanii deemu akka baadiyyaa ta'etti. Kunini ganda qotee bulaa keessatti miti. Magaala guddittii keessatti yuunivarsiitii keessatti kan godhamaa jiru. Namni waan mana yaalaa ittiin hatattamaan deemu dhabe wasaasadhaan akkas balgeessuun barbaadanii geessu jecha. Kun seenaa biyya suni keessatti seenaa dukkanaati. Kun akkasii ka lammaffaa nama mana yaalaa geessan kana yoo inni nama dhiigii irraa hedduu jige yookiin dhiigii irraa jigaa jiru ta'e namni dhufe ka firaatee fi ka hiriyyaa hundumtuliyyuu mana yaalaa sun keessatti nama kana dhiiga kennuufii ni dandeenya jedhanii gaafachuu qaban. Maaliif jennaan ani akkuma garte akka namni kennu waan kan hubatu dhiiga obboleessan keetii jigee dhiiga kan keetiin deebisii jedheen. Wanni akkasii jedheef maali? Nama dhiigii irra jige yoo inni shookii keessa jiraatu yoo inni gaggabu yoo inni gartee lubbuun isaa yoo balaa keessa ka jirtu taate wanni ittiin deebisan sarjari callaa miti. Gulukoosii callaa miti. Dhiigallee kennuufii hin barbaachisa. Bakka hedduutti dhiigii kun hin jiru. Itoophiyaa keessa yoo ati dhiisii kennuu hin qabaanne doktoroota akkasuma ta'anis ilaalu. Akkuma ati beektu dhiigii kun biyya alaatiin dhufu. Dhiigii kun obboleessan keessatti sii kenna. Kanaafiyyuu akkasiin obboleeyyan wal gargaaraa yoo namni tokko rasaasa diinatti dhawamee gaggabee jedhu hin eegina diina carraan kennina isanummaanu qophaa'aa wanni akkasii jiraachuu ni malti waan jedhu beekaa duraan dursaa itti qophaa'aa yoo namni tokko rukutame hospitaala akkuma achiin baataniin dhiiga namni garii dhiiga kennuufi qabnaa haali akkasiin jira. Haali mijaawaan jira dhiiga kennuufiin hin danda'ama jedhaa gaafadhaa yoo kan danda'amu taate dhiiga kenna. Kun lubbuu nam sunii baraaruuf murteessa. Yoo namni sun dhiigillee hin barbaachisu ta'e lubbuu obboleessan keetii ka birattu ka ijoollee xixiqqoo ka birattu sabab kanaan du'arra hafa jechuun kanaafuu obboleessummaan biratti waan kana fayyadamaa jecha kun akkas. Kabira namni keenya akkuma san beektan kumaatama manidhaa keessatti guuramaa jira. Namni manidhaa hidhamu kun hedduun kutaa xiqqaa tokko keessatti nama 20-30 faayidu. Hafuura namni kun akkuma dhukkuba hedduu qaba. Yoo ummata kumaatamaan kaampii keessatti manidhaa kan nama ka 20 hin geenye yoo nama 100-200 itti galchisu yoo tokko namni dhukkubsate keessa jiru taate ummati kun harkachuun gartee qaama hin dhiqatu harka hin dhiqatu nyaati inni wanni itti nyaatu akka dansaa hin qulqulleessanii fi kanaafuu dhukkuba adda addaa ka baasa garaa dhukkuba akka sombaa kana nimooniyaa TB wanni kun marayyuu qabachuu danda'a.
yoo ammoo iddoon asittiidhaan gammoojjii hamtu akka bilaattee huursaanii kan ta'e xoollaa ta'e busaalleen dhukkuba akkasillee namni saaxilamuu ni mala. Viidiyoo tokko amma hagamma gadi hin dhiifne viidiyoo san irratti wanti an uummata keenya ka gorsuuf deemu maali? Mana yaalaa deemtanii yoo nama keessan ka hidhame gaafattan sagalee callaa miti uffata callaa miti qorsallee farmaasii keessaa qorsa sadii ka recommend godhe tokkoffaa Cipro jedhu Ciprofloxacin jedhu Ciproon kun qorsa akka jechuun taayifoodii kana qorsa yoo namni yoo garaan nama baasu taate anjee jechuun kaatasiboodhani qorsa baasa garaa kan qorsi gaariin biyyisanallee keessa mana farmaasii mana qorsaa kan mootummaa kan dhuunfallee keessa hin jira Cipro jedhu Cipro kana bituun haga tokko baay'ee barbaachisaadha. Kaan ammoo qorsi lammaffaatu jira qorsa injiraan hin darbu kan dhukkuba akka typhus jira yookiin yeqemaal tasiboo. Injiraan kun dhukkuba hamaa kan inni mana hidhaa keessatti namatti fidutti jira. Mana hidhaa bakkuma gartee namni uffata itti hin dhiqanne kan keessatti namni yoo garii qandhoo hamtuu ta'a injiraan namatti daddabartu jira. Waan kana yoo namni tokko qaamni ka oowwu taate ka qannachiisu taate Cipro kana doxycycline jedhu doxycycline kun qorsa akka tetracyclineeti. Biyyisanallee keessa hin jira. Itoophiyaa keessallee farmaasii bakka hundumaan jira. Doxycycline kun nimooniyaadhaafillee gaariidha. Doxycycline kana ammoo cinaatti quinine jedhu. Quinine kun qorsa busaati. Doxycycline kanaaf quinine kana yoo walitti fudhatan busaallee nimooniyallee akkasumas infekshinii kabiraatiifillee qorsa sadan kana nama keessan ka dhukkubsateef farmaasii dhaqaa bitaa kennaaf yoo inni dhukkubsatullee baate nama biraa ka obboleessisaa ka dhukkubsateef kenna. Akkasiin mana yaalaa keessatti yeroo akkasii atattama kana mootummaan akka mana yaalaa san hin geessine beeka. Namni hedduun hagi ati dhukkubsattee akka du'aa taatutti hiree mana yaalaa deemuu akkasii hin kennine beeki. Akki namni hedduun mana hidhaa keessatti du'uun akkas keessattiyyuu gaafa kaampii konsentireeshinii kaampii hamaamtu akka zuwaay kana kaampii gurguddoo ka waraanaa keessa namni kumaatamaan gaafa hidhamuu jalqabu nama keenya hedduu mana bakkasii geessanii ka ogeessa fayyaa bakka hin jirretti qorsi bakka hin jirretti namni hedduun du'uun mala. Kanaafuu iddoo kanallee akka ittiin ka oolchan warri nama qabdan firii qabdan yoo namni keessan ka dhufesan gaafa ta'e waan akkasii nuu bitaa hidhamaa jennaan bakka boor deemtee itti hidhamtu hin beektu bakka si geessan hin beektu. Kanaafuu qaamni guddaan waan lamaan kan waan tajaajila yeroo atattamaa nama miidhameef godhuu fi nama hidhameef qorsa bitamee kennamuufi qabu. Kana irratti yoo xiyyeeffatan lubbuu namaa haka tokko xiqqoolee taate baraaruun. Egaa wanti guddaan dhaamsi kiyya egaa kanuma. Kaan egaa waan fayyaa kan irratti wanti biraa wanni ani hagas caalallee babal'isee himu biraa hin jirtu. Egaa man hidhaa biyyisan keessatti akkuma beekamu haali jiru baay'ee hamma. Yaa jechuun tajaajila fayyaa akka hin qabne namni man hidhaa keessatti akka hedduu hin beekna. Injiineer Tasfaawwan Camadaa ijoollee gamii hagam ka gartee yuunivarsiitii keessa qabamanii hidhamanii jedhan hagam akka isaan man yaalatti tajaajila fayyaa dhabanii man yaalaa qaallitti qabu akka gartee Finfinnum keessa ka jiruyyuu keessatti akka namni guddoo dhukkubee miidhamaa ture hin beekna. Maalayyaan man yaalaa ka naannoo Oromiyaa ka magaalota adda keessa jiru dhiisati. Irra caala hamaan ammoo gaafa isaan kaampii nama geessan kaampii waraanaa kana concentration kaampidha. Waan atamree kuna gaafattisan an haala kan ufi kiyya keessa waan dabreef hak tokko hin beeka. Manidhaa keessattiyyuu kaampii waraanaa keessatti gaafa namni dhibamu nyaata ka barmeelan si qopheessan. Wanti ittiin si kennan sun hin dhiqamu. Akka isa qulqullinaan bishaan gahaan hin jiru.
namni qaama dhiqachuun hin jiru. Silaa akka seeratti nama hidhama kana yeroo yeroon bishaan gahaa bishaan akka inni qaama dhiqatu saabuna gahaa akka inni huccuu miicatu haala akkasii mijaa'uu fi qaba. Yeroo adda addaa ammoo ibin yoo rakkoon akka wanni hamman akkasiin jedhu sun gartee dhukkuba adda addaa ka TB kan fa'a akka rakkoon akkasii hamaan dhukkubsataa jechuun nama hidhan sun keessa inni nama mallattoo akkasii qabu cufaa sila qofaa baasuu mala. Nama qufaa ka somba qabu ka mallattoo somba qabu ka akkasii cufayyuu iskiriin godhu qofaatti hidhu kunin sila tajaajila fayyaa maahindaa keessatti godhamu qabu kennamu qabu keessa tokko jechuudha. Hin godhamu kun qorannoon kaanam dubbisaa ture Itoophiyaa keessatti hidhamtoota gara 15,000 irratti qorannoo gaggeeffameen nami persentii 4 haga tuqaa 4% fi tuqaa 9 mallattoo TB qaba. Meelaale jechuun nama dhibba keessa nama 5 jecha nama dhibba keessa nama 5 mallattoo TB qaba. Yoo yeroo akkasii kan namni 10,000 manidhaatti dabalamu namuun fayyaalessatti dhukkuba TB kanaaf saaxilama jechuudha. Yoo keessattuyyuu haalee akka nam jedhe kana nama dhiqachuun ka dhibame qofaa baasuu tun izoleet godhuu yeroon yaalanii gaafa inni fayye nama kaant deebisu tun izoleeshiniin kun hin jiru. Nama dhukkubsate ka dhukkuba jechuun ka baasa garaa qabu qofaa baasanii yaaluun hin jiru. Hagi inni dhukkubsatee qorsi fudhatee fayyuu jechuun hagi inni fayyutti qofaa baasuun hin jiru. Kun hundumayyuu nama hidhamaa hidhatamu guuraa jiran kanaaf bala guddaadha. Isaan ammoo namni kun yoo du'ellee isaaniif karaa saniyyuu ijjeessan itti gaafataman jiran maalayyaan kamaanidhaa keessatti baasa garaatiin du'u. Isaaniif kun jakkaa miti. Kanaafuu haaja isaanii miti tajaajila fayyaa siin kennan. Kanaafuu namni kenna haala akkasii kan beekee warra dhukkubsate kanallee jechuun warra hidham kanallee qorsa akka nam reefu maqaa tuqesan bitanii kennuufin rakkoo nam tokkorra ga'uu malurraa jechuun gartee itti danda'amaa jechuudha. Yoo akkas godhan haga tokko gartee qorsi kun qorsa akka biraa yoo ji'a haga tokkoof man keessa qorsa taa'uu danda'u. Dirqama waan ati bittee sibira taa'eef hin hammaatu. Kanaafiyyuu wanti akkasillee wanni sodaatamuuf hin jiru. Room temperature'itti ji'a dheeraaf jechuun yoo expiration date'n isaa fagoo taate wanti nama sodaachisu hin jiru. Kanaafiyyuu qorsa akkasii farmaasii keessaa bitanii nama jechuun kafiraa yoo deemanii gaafatan yoo kennaniif gaariidha jedha. Gabaa uummata kanaa kaan ammoo nama madaa'e kana ummati keenya wal gargaaruu aadaa akkasii qaba ammoo namirra du'e egaa hin sabbarsiisan. Egaa marra tokko irra du'e yoo nami baay'ee si awwaale nami ka namirra gartee ka amrita kunini sabbaree raaba. Nami garuu miidhamu ka ilmi isaa ka intalti isaa hospitaala keessa ka opereeshinii taate yookiin miilii cabee madaa hamtuu qabu ka ji'a hedduu mana yaala keessa ciisu namni qalbiin warri isa qalbiin cabtu ka waan qabu cufaa ka gurguratee itti qabu warra akkasii jecha. Madaan tun ammoo gaafuma turaa dhuftu infekshinii horatti namni kun dhiig diqqeenallee qaba. Namni dhiig diqqeen qabu kun yoo dhiigin kenniniifillee madaan kunillee daftee hin fayyituuf dhiigallee walii kennuun waan kan cufaaf ta'a jecha. Namni madaa hamtuu qabu kun lakkuma bubbulaa deemuun dhibeen lakkuma itti turaa dhuftuun otoo madaan fayyuullee jiraatellee dhiigi diqqeenni kun madaa kan akkasiin daftee hin fayyine. Kanaafiyyuu dhiiga walii kennuullee kan faaf ta'a jecha. Gaafa namni kun bubbule jedhu yoosuma yoo dhiigillee hin barbaachisullee ta'e yeroo booda irratti barbaachisuu ni mala. Kanaaf barbaachisummaa dhiiga kennuu kana ka irra deddeebi'ee namatti himaa jiruuf. Tole, Dooktar Jazaakumullahu khairan. Rabbiin umrii keessan nuuf haa dheeressu.
ergaawwan gurguddaa hedduu nuuf dabarsitanii sagantaawwan keenyattaan keessattillee nuuf dhiyaatanii akka ergaa nuuf dabarsitan ogummaa keessan kanaadhaan illee hawaasa keenyaaf ammallee deebitanii akka ergaa nuuf dabarsitan hedduu isin galatoonfannaa sagantaa raadiyoo daandii haqaa irratti nuuf argamu keessanillee immoo dhageeffattoota maqaa dhageeffattoota keenya hundaan isin galatoonfannaa jazakumullahu khairan barakallahu fiikum wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh turtii bareedduu nu wajjin taasiftaniif. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خبجان مما دبني بروم سدوامني بيا أري أمني والليم بليتني مرقكين نقافني دوبتنا مع الجنة نما قللمني kabajamtootaaf dhageeffattoota hordoftoota keenya sagantaawwan keenya guyyaadhaaf qindeeffannee qabannee dhiyaannee kana fakkaatu sagantaawwan guyyaadhaa kan qindeessee isiniif gaggeessaa ture an obboleessi keessan Hamzaa Booranaati gama kutaa teeknikaatiin obboleessi keenya Abul Khayr nu wajjin ture dhageeffattoota keenya sagantaa keenya irratti yaada qabdan komii qabdan qeeqa qabdan gama toora waatsaappii keenyan akka ergaa keessan nuuf dhaqqabsitan affeerraa keenya maasha Allah obboleewwan keenya sagantaa keenya guyyaa kaleessatti telegram applicationii baasa isaniin jen hedduun keessan baaftanii nuuf iftanii jirtu gama chaanaalii telegram raadiyoo daandii haqatti akka makamtanuuf gama toora waatsaappii keenya gubbaa gama toora feesbuukii keenya gubbaan chaanala keenya isiniif maxxansina odeeffannoo haala salphaan haala ariifachiisan akka isin biraan geenyuudhaaf ammas warroottan telegraama hin buusin waatsaappii caala tajaajila bareedaa kan kennu telegraama ta'uu isaa bal'inaan irratti hubannee jirra hundumtu keessan gama telegraama akka dhuftan ammas isin beeksisna jazakumullahu khairan hamma sagantaa keenya taanutti deebinee wal arginutti wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbiin biyyateen biyya nagaa rabbi nuuf haa taasisu. الله ربي يا جبا قبل قمنوه سكبا قوة في قدرة لقمنوه سكبا قوة في قدرة لقمنوه سكبا نور الدبني نور كاسوان ندبان الله ربي يا جبا جبين قمنوه سكبا قوة في قدرة لقمنوه سكبا نور الدبني نور كاسوان ندبان